الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل أعمل صالحا، والصلاة والسلام على رسولنا القائل فاظفر بذات الدين تربت يداك، وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا الله فبانا وأغرسيس نصر الدين. يا الله امتحان في كوفا موتهم خلق كوني إسلام ماني فبانا وأغرسيس نصر الدين. الحمد لله يا ربي موتي جاغاري، الصلاة والسلام على خير البشر وعلي وأصحابي والتابعين الأخيار. كراها كيف كهرتي ما نجاري سنة نبي كثير رديمه نقرقاري قلبي كينيان طهاري أكا خدم ديني إسلام ماني برانا وغرسي سيديني. Tokkicha kan kee qabna rakkoo waan itti mannu maalillee sitti manne takkaasi biraan lamnu amma sontinuu keessaa guddifnee si kadhannu taqwaadhaa fi himanii tabaata akka argannu akka khayrii hojjenne borfuudha kee dhaabbannu akka akhiraatti hin gammannu. Yaa Allah yaa Rahmaani, islaamummaani fabaanaan nu agarsiis nasridiini. Gufuuf gufaata diiniyaati nu jalaa kaase, qalbii keenya dheebotaa imaaniin nu obaase, nafsiyyaaf ibliisatu nutti ta'e waswaase, karaa feete nu oofte nu taasifte gowwaase, nu qabee nurraa qabee nurraa duhuchi bowwaase, nuti hin qabnu quwaase kan ittiin of eenyuuni islaamummaan fabaanaan nu agarsiis nasridiini. Yaa hilaa isi malee hin qabnu waan itti hirkannu, hajaan keenya baay'eedha kan sirkaa barbaaddannu, dawaa dhukkuba keenya sirkaa malee hin argannu, qalbii keenya nu bani akka diinii fahamnu, yooti nu jalaa diddee meeshaa keenya dhaynu. Garatti deebinu hin qabnu nu da'ifa miskiini islaamummaan fabaanaan nu agarsiise nasridiini. Yaa Allah, wanni sitti ta'uun jiru jabeenya. Yaa Rahmaan, fiixaan nu baas yaadaa muraada keenya. Kalimaan kee ol ta'uu irra caalaa najaa keenya. Afurmaata waa hundaatiif qawliin kee bakka geenyaan. Nasridiin Islaamaatiif daandii soqataa teenya. Nasriin harka kee jira sababa bakkaan geenyaan. Qulqulloofnaan keessi keenya aqiidaan Islaamummaan babaanaan nu agarsiisa. Kunoo waan qawlii isaatiin himamee lafa jiru. Rabbiin abadan qawmii tokkorraa waan jijjiiru. Qur'aanaan nu dubbate inna Allaha laa yughayyiru hamma naamuu nafsisaa irratti jijjiiru. Nu toofitti jallannaa maalillee nuun diriiru. Kana hubannee of jijjiiruun dirqama yaa ikhwaani. Islaamummaan babaanaan nu agarsiisa sirdiini. Maanaan of jijjiiruudha bal'aadha yeroo laallu. Mataa mataarraa qofa walii himu hayaallu. Tokkichummaa Rabbi irratti dura haa walii gallu. Hojii diinii duniyaa ergamaa isaa halaallu. Amri isaa jala deemnee akka waan gaarii dhaallu. Ija Islaamaatiin alaallu yoos nu tolti hayaanni nu agarsiisna sidiini. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكم شيخنا كيا؟ حياكم الله، أهلا وسهلا. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله ثم الحمد لله. بقول الديب نجا ويا خليتي إلى أن قام ما يدونوغا وقتي ديرتو الحمد نما لله. ربين فريتو أسينجي مالي guyyaa kana keessa meeqaa إيه. Dhalatee meeqaatu du'ee meeqaa amantii irraa deebi'ee egaa aalama kana hunda keessa rabbii beeka. ايه والله ربنا ما باس. Meeqa waa meeqa godhamaa jira. Inshallah sheekha gartee yaani sarahatan ni haasoyna. بإذن الله مولى ربي سبحانه وتعالى nu haa gargaaru. Obboleeyyan keenya share walii godhaa gartee insha Allahu ta'ala من يطع الرسول فقد أطاع الله يا ربي سبحانه وتعالى. Tole إن شاء الله. بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الليل خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. الحمد لله ثم الحمد لله. Obboleeyyan keenya إن شاء الله تعالى ربي سبحانه وتعالى qananii isaatiin qananii guddoon ربي سبحانه وتعالى nurra qananiise amantii diinaa islaamaa tana gartee amantii islaamaa ربي سبحانه وتعالى اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا ربي سبحانه وتعالى nuun jedha. Akkasumatti ربي سبحانه وتعالى هو سماكم المسلمين من قبل يا ربي سبحانه وتعالى. Akkasumatti آية biraa keessatti يا أيها الذين آمنوا nuun jedhe ربي سبحانه وتعالى خطابا walii galatti gartee mu'mina nuun jeeti ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ربي سبحانه وتعالى nuun jedha. Duuba tole obboleeyyan keenya إن شاء الله تعالى ما وقفت أمامكم معلما وإنما مذكرا، ويقول الله تبارك وتعالى فذكر إن نفعت الذكرى، فذكر إن نفعت الذكرى. ربي سبحانه وتعالى نبي دانس جان. Akkasuma bakka biraatitti gartee ربي سبحانه وتعالى فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر jedha ربي سبحانه وتعالى. Bakka biraatitti آية biraa keessa ربي سبحانه وتعالى maal jedha? وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين jedha ربي سبحانه وتعالى. Tole obboleeyyan keenya إن شاء الله تعالى guyyaa irraa fadli rabbiitiin ni'imaa isaatiin إن شاء الله تعالى waan ilma namaa gartee garii irratti gartee walitti duraa makamee jiru gartee aadaa jechuun amantii jechuun maali kan jedhu ni beeytan. Guyyaa irraa hawaasni keenya nutis hawaasuma kanarraahi ayyaana ja'amee gartee ayyaana irrachaa waan ja'amee waan waliin makamee kanarraa haasa'uuf deemnu maa ma'ana gartee ayyaana jechuun maali, akkasumatti illee aada jechuun maali kan jedhu irraahi haasawina بإذن الله mawraa. Aadaa tana rabbii سبحانه وتعالى rabbiin سبحانه وتعالى maal jaa? Hadiisni rasuulaatoo maal jaa? Gartee amantii tana anaafeetii filate laa iida hoo ayyaana hoo anaafeetii filate ka iidul adhaa, iidul fixri, guyyaa iidaa ka gartee jum'ataa kana laa kiisha keenyaa fuunee hin filanne, bal rabbi سبحانه وتعالى isaan namaa fila. Sheeka keenya Sheekh Eliyaas Muhammad Ismail Alfaqii wajjin sagantaa tana waan rabbi nuuf laaffiserraa gaggeessina obboleeyyan keenya إن شاء الله تعالى. Sheeka rabbiin سبحانه وتعالى baga afeerraa tiyyaas awwaattee guyyaarraa guyyaarraan hawaasa keetiif dhiyaatteen siijaa فليتفضل مشكورا ومأجورا إن شاء الله. Ayyeeka, alhamdulillah. Abu Mucaad, atis galatoomii, rabbi jazaa khairii si haa deebi'u. Obboleewwan keenya, hawaasa keenya agartee waan nu malu waan nu fakkaatu wal yaadachiisuuf yaalii kana godhuun kee dalagaa guddaadha. Dalagaa kee bakka agartee guyyaa kasbii halaalaa soqachuuf jirturraa agartee daddafuudhaan jarjaruudhaan bakkee agartee live itti bahuu dandeettutti as deebi'uu keetiin khayrii yaaduu irraa rabbi jazaa kee jannata alfirdawsiin si haa taasisu. Akkasumas nuyillee obboleewwan keenya warra nu hordofu dhageette warra nu dhagahuu fi warra nu agartee nu laalu wajjin rabbi jazaa khayrii isinii haa deebi'u jenna. Jalqaba irratti alhamdulillah والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن استنى بسنته واتبع هداه. أما بعد، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Obboleewwan kiyya, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga rabbiin keenya سبحانه وتعالى nagaan isin oolchee warra isinii halkanaa ammoo baga rabbiin keenya سبحانه وتعالى yeroo kana halkan kanaan isiniin gahe. Warra rabbiin nagaan isaanii barisiisurraa warra ammoo warra rabbiin keenya سبحانه وتعالى nagaa fayyaan isinii galgaleessu isinii haa taasisu. Obboleewwan kiyya, agartee haalli guyyaa har'aatitti deeme sun hal waan agartee nu ilaalu moo nuun hin ilaalu waan jedhurraa marii goone jechuudha. Agartee akkuma Abu Mucaad jedhee nutis beekumsi keenya haga wahiiti. Rabbiin keenya سبحانه وتعالى maal jedhee? وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. إلا إلا قليلا. قليلا. سبحان الله، rabbiin keenya سبحانه وتعالى ilmii beekumsarraa wanni isin kennamtan homa xiqqaa isaati jedhe rabbiin keenya سبحانه وتعالى. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nutis haga xiqqaa sanirraa xiqqooma qabna jechuudha. Tole. Kanaafuu haguma saniin haga Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa nu laaffise wal yaadachiifnaa. Rabbi akkana jedhe, nabiin sallallahu alaihi wasallam akkana jedhan, akkana godhan, sahaabonni isaanii akkana jedhan, akkana godhan jedhee, wanni kun hal waan agartee nuun madaalu, nuun fakkaatu, nu waliin deemu hin ta'amoo hin ta'u, yookaan ammoo waan agartee yoo itti callisan humaa rakkoo hin qabu jechuu irraa waliin laalla jechuudha. Tole. Akkuma beektan obboleewwan kiyya, agartee guyyaan kun guyyaa irreechaa jechuutti beekama. Sa. Akkanatti hawaasatti guddinaan as bahuun isaa waan ture moo waan kaluu kanaati? Tole. Waan kaluu kanaati guddina kanaan beekamuun isaa jechuudha. Garuu agartee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu uumii wayita geesse agartee ummata hundaa nabiyyoota erge. Sa. Maaliif Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa sila ummata hunda isaatiif, ummata dabre hunda maaliif nabiyyoota erguun barbaachise? Gaafi. Nabiyyoota wanni erguun barbaachiseef ummata isaanii akka barsiisaniif. Naam. Ummata isaanii karaa keessa deemuu isaan irraa eegamu akka barsiisaniif. Waan irraa dhoorgamuu fi irraa seeramuu fi irraa fagaachuu qaban akka isaanitti himanii isaan barsiisaniif. Sa. Kanaafuu waliigalatti shari'aan Islaamaa waan aadaa waliin deemu, waan amantaa faallessu malee hin dhoorgine. Waan amantaa walitti bu'u, waan isa faallessu yoo ta'e irraa dhoorga. Waan amantaan agartee waliin faallesne, waan isaan waliin deemu yoo ta'e irraa hin dhoorgu jechuudha. Kanaafuu ergamtoota kanneen keessaa, ergamtoota agartee Islaamaa keessaa inni dhumaatii fi ka agartee xumuraa nabii keenya Nabi Muhammad Sallallahu sallallahu alaihi alaihi wasallam. Nabiyyoonni hundi isaanuu ka dabran hundi isaanuu ka ergamaniif ummata isaaniitiif. Sa. Ummata yeroo san keessa jiraniif. Wa ilaa thamuud akhaahum saaliha. Agartee ummata Thamuud san Rabbiin Saalihiin ergeef. Saalihiin kun ammoo ummata Thamuud san qofaaf ergame. Naam. Ummata saniin alatti deemee da'awaa ittiin goone, maaliif Rabbi dirqama irra hin kenne? Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam ammoo arsalahu linnaasi kaaffa. Sa. Waan dachii tanarra jiru hunda isaatiifuu isaan ergan. Allahu akbar. Biyya tana, biyya san, gosa sana, gosa san, saba sana, saba san osoo hin jedhin jechuudha. Inna arsalnaaka linnaasi Bashiiran wa nadhiira. kaaffatan Fatan linnaas. Yaa. bashiiran wa nadhiira. Ummata agartee hunda isaatiif waliigalatti ergaman nabiin sallallahu alaihi wasallam. Waan agartee dachii kanarra jiru hunda isaatiif ergaman nabiin sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu amantaan agartee Islaamaa isaaniin dhufe jechuu miti. Amantaa Islaamaa keessatti ergamaan tokko isaani. Garuu isaan ka xumuraatii fi agartee ka dhumaati. Isaan booda nabiyyii wahiituu hin dhufu. Naam. Dhufnaan illee kijibaadhaan yoo nabiyyi jedhe, akkuma agartee mass media irratti baay'ee argine asiin dura jechuudha. Sa. Kanaafuu yaa obboleewwan kiyya, nabiin sallallahu alaihi wasallam waan Rabbiin isaanitti agartee kenne hunda isaatuu nu as dabarsanii nu barsiisanii bira taranii jiran. Sa. Kanaafuu amantaan kenna guutuu moo hirdhinna qabu? Guutuu shakkiin malee. Guutuudha jechuudha. Sa. Akkuma Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala jedhe, al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati Waradiitu lakum islaama waradiitu diina. lakum al-islaama diina. Waliigala amantaan kun guutamaa jechuudha. Hirdhinna hin qabu, agartee bakkeen fulee wahii ka waa itti seensisuu dandahanii wayituu hin jiru. Waan haarawa ta'e, waan agartee ammoo dur jiru ta'e, amantaa kanaan kan hin malle, kan hin fakkaanne jechuudha. Kanaafuu amantaan keenya maal jedha waa'ee waan kanaa jennee ilaalla jechuudha. Jalqabatti mee ummanni kun wayita irreecha jedhee ayyaanfatu maal faa dalaga? Yoo ka jennee ilaallu taa'e, agartee obboleewwan keenya hundi isaatu warri amma online jiran namuu waanuu katabuu danda'a jechuudha. Akkas, shakkii Waan malee. akkanaa dalagan, Sa. waan akkanaa dalagan, waan akkanaa dalagan jedhee ummanni keenya hordoftoonni amma nu hordofaa jiranu agartee ragaa nuu bayan yookaan ammoo waan nu barsiisan waan nu hin beeyne. Akkas. Fas'aluu ahla dhikri In kuntum laa ta'lamuun. Kuntum laa ta'lamuun, nu waan hin Akkas. beeyne qabna. Achitti argamnee hin beeynu. Waan dhageennee fi waan viidiyoon agarre malee. Waan agartee nama agartee amanamaa irraa dhageenne malee waan achitti raawwatamu. Kanaafuu achitti wanni raawwatamu waan agartee Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aalaa ajaje moo ajajee miti. Okay. Yookaa waan Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aalaa jaalatu moo jaalatuu miti. Okay. Ammas waan nabiin kenna sallallahu alayhi alayhi wasallam wasallam dalagan moo hin dalagini. Tole. Ammas sahaabaan radiyallahu anhum wa ardaahum keessattuu khulafaan waan dalagan moo waan dalaganii miti jennee gaafanna jechuu bakka kanatti. Hayyee, Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aalaa maal nuun jedhe? Wamaa aataakum rasuulu فخذوه fakhuduuhu wamaa nahaakum anhu فانتهوا fantahu. Waan nabiin isin barsiise, isinii kenne itti dalaga. Waan nabiin sallallahu alaihi wasallam irraa isin seere, irraa isin dhoorge irraa fagaadha jedhe. Kuni nabi. Hayyee, khulafaat astarra maaliifi nabiin sallallahu عليه alaihi wasallam wasallam waan isaanii hayyama kennantu jira. عليكم بسنتي بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين الخلفاء الراشدين المهديين المهديين من بعد. Agartanii, sunnaa kiyyatti dalagaa jabaadhaa jedha. Itti aansanii sunnaa khulafaa'a الراشدين itti dalagaa jedha. Hayyee, ummanni kun dalage moo hin dalayne? Abadan, waan dalagaa jaraatii miti jechuudha. Kana keessaa qulqulleefne qabsiisaa baafne akkas jechuudha. Hin jiru. Nabiin illee ittiin dalayne, sahaabaan khulafaan illee ittiin dalayne. حتى صحابان هندافو تابعيوتا في أتباع التابعين ثلاث القرون agartee jajjabni sunniin jaarraaleen sadiin sunniin خير waan القرون jara kee قرني waan jara ilaaluu miti jechuudha. Hayyee, maaltu nu hafe? Tayyib, aadaa jechuu wanni kun. Aadaa haa jennu. Fakkiif aadaa yoo ka jennu taate, aadaan kun maal fakkaata jennee ilaalla. Bakka sanitti maaltu raawwata? Achitti waa qaluun hin jiraa? Ee, hin jira. Eenyuuf qalama? Malkaa saniif qalama moo, muka saniif qalama moo, nama wahiitiif qalama moo, waaqeffataan waaqa jedhee qalata? Yoo wanni akkasii jiraate, shirkun akbar, shirkii gugurdaa irraa hiika islaamummaa keessaa nama baaftu. Nasalullah al'aafiya. Hayyee, wanni kun yoo bakka sanitti dalagamaa jiraate taate, yaa islaama, dubbiin kun sin laaluu kanatti beekadhu. Dubbiin kun siin hin maluu kanatti beekadhu. Maaliifi Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti maal nun jedhe? قل إن صلاتي ونسكي ونسكي ومحياي ومحياي ومماتي لمن؟ لله رب العالمين. لله رب العالمين لا شريك له. Agartee, salaanni kiyya, zakaan kiyya, soomni kiyya, hattaa qalmi kiyya eenyu jecha ta'uu qaba? لله, rabbiif. لله, Allahii qofaaf ta'uu qaba. Kanaan ala taanaaniin shirki, agartee, shirkii gugurdoo irraayi. Kanaafuu ittiin dalaydu jechuu, yaa muslima. Bakkeen sun bakkee siin maluu miti jechuu. Ammas haalaan amma suutuma suuta kara agartee loojikiititti yoo asuu deebine, mee dubbii kana hoogganee ka deemaa jiruun waan waaqeffataa agartee dalagaa jiru kun, waan agartee irreechaa kun eenyuun fa'a? Warra abbaa gadaa, warra abbaa maalii jedhamu kanni. Imaamman qabdi jechuu gartee, imaamman akka sheeka achi Imaaman qaba. Imaamman qabdi. Na'am. Gorraatii keessattis jaan sheeka, gorraatii keessattis waa qaluun, wareega isaan qalanis, wareegni guyyaa san qalamuus gartee wareega adii osoo hin ta'in wareega gurraachaa qalamaa jaan, gartee rabbii gurraacha garba garaa maqaa dhibbaa gurraachaa qalama jaanii haqiqatan gaafachuu fi irra ge'uullee ni dandeenye. Akkasi gartee bakka sanittis kadhaan akkuma ta'etti kadhaa geggeeffama. Kitaaba isaaniitu kun jirti, kadhaa achi kadhatan gartee yaani rabbii gurraacha garaa garbaa jaanii kadhaadha. Gartee bakki aadaa jechuun silaa gartee aadatti uffata, nyaata, dhugaatii, gartee biyya takka gartee afaan amma anaaf itti dubbannu kun loqoda naannoo addaa, aadaan waan akkana tan nama itti ibsitu. Kuni gartee bakka kadhaa dhaqanii maaltu achi godhama? Bishaanii ganna qama, wahii qalama, achi waa kadhatan, rabbii akkamiin kadhatan? Sujuudaa jira, deebi'anii bishaan ofi naqu, farshoodhaa bakka jira, ikhtilaaxaa jira, sujuuda waa sujuuda. Kun hundi yoo tuni aadaa Oromoo taate, yoo amantii takka addaa isinummaan baasa, haqiqatan Rabbiin waa hunda addaa baaseeti jira. Tole, sheekh. Hayyee, bareeda. Amma namni tokko tokko maal jedha asirratti akkuma arginutti? Wanti achitti wal gananii waaqaaf qalan jedhaa jira. Waaqni sun kamiin? Akkasi. Kiristaanni waaqa qaban. Muslimni waaqa qaba. Waaqeffataan. Yahudaan waaqa qaba. Agartee, waaqeffataan illee waaqa qaba. Kun hundi hunuut agartee Buudhiyyoonni, Hindoos, maaliin, maaliin, maaliin martinuu waaqa qaba. Waaqni isaa sun waaqa kennamoo waaqa biraati? Waaqa kenna sanii miti jechuudha. Akkuma amma reefii dubbii nu dubbistan, Abu Mu'aad, waaqa agartee garaa gurraachaa waaqa Islaamaati. Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala laysa kamithlihi shay. وهو السميع. Fakkaataa hin qabu jedhe Rabbiin. وهو السميع. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد jechaa jira. ولم يكن له كفوا أحد. Fakkaataa abadan hin qabu. Gurraachallee miti, diimaallee miti, adiillee miti, hin beeynu akka inni jiru. Nuun himne. Nu osoo waan bu'aa nu qabu taate, osoo agartee akkaataa Rabbi jiru, osoo waan bu'aa nu qabu taate, nabiin sallallahu alaihi wasallam Rabbi itti himee isaan nu himan sila. Waan bu'aa nu hin qabneef nu himne jechuudha. Kanaafuu bakkee sanitti wanni achitti gabbaramu suni, yaa Islaama, yaa Muslima, nu agartee wanni dubbataa jirru waa'ee amantaati malee waa'ee sabummaatii miti. Sabummaan bakka qabdi. Saba ofii namni agartee waakkachuu danda'u hin jiru. Ani Oromoo, Abu Mu'aaz Oromoo. Anta al'amr. Shakkii malee. Agartee, sabummaa kiyya, Abu Mu'aaz, supermarketii kamii bitatte Oromummaa kee? Inni namaa hin jiru addunyaa kanarra. Hal paaspoortii agartee Ameerikaatiin bitatte Oromummaa kee? La. Abadan, haadha abbaa keetirraa fudhatte agartee azaliin waan Rabbi akkasitti si uume waan ta'eef. Kanaafuu ani yookaan Markaatoo yookaan Piyaassaa yookaan ammoo agartee magaalaa teessan Minisootaa fi agartee fakkaata amma ta'an Riyaadiin keessatti supermarketii adda addaa yookaan ammoo mallii adda addaa dhaqee waan bitadhee miti Oromummaa kiyya. Agartee, ani Oromoodha, alhamdulillah. Ittiin of beeka, ittiin isin beeka, ittiin na beeytan. Kanaan alatti wanti ittiin wal agartee wallaallu amantaa kenna jechuudha. Wanni ittiin miizaana irra wal kaayan agartee maa inni Islaamummaa keeti. Rabbiin kenna jalla fi ulaa maal jedhe? يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل. Agartee, sabaa fi gosoota isin goone jedhe. Maaliif sun? لتعارفوا, akka ittiin wal beeytaniini. Intaha. Akka nasabni walitti hin makamne, akka agartee rakkoon adda addaa maalii maalii dubbii dheera. Kanaaf agartee sabummaan argame. San booda hoo maal jedhe Rabbi? إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Irra caalaan irra Rabbiin biratti agartee kabajamaan isa sihii Rabbiin agartee sodaatu sanii, irra sodaatu sanii jechuudha. Kana agartee miizaanni kenna jechuudha. Kanaafuu amma nu wanni nu dubbataa jiru waa'ee sabummaatii miti, waa'ee waan bakka sanitti dalagamaa jiru maqaa saba keetiiti. Kanaafuu ati ani Oromoo waan ta'eef bakka sanitti argamuu qabaadha dubbiin. Wanni nu irratti dubbataa jirru kana jechuudha. Wanni agartee nu bakka irraa dubbannu dubbiin ijoon nuti ummata Muslimaati. Nuti ummata Islaamaati. Oromoon Muslima qaba, Kiristaana qaba, waaqeffataa qaba. إذن wanni kun eenyuun laalaa ما علينا, waan nu gahuu miti. Garuu nu ummata Islaamaa nu hin ilaalu. Maaliifi? Waan amantaa kennaan walitti bu'uufi. Amantaa kennaan walitti bu'a. Amantaan kenna irraa nu dhoorga. Laalaa, dubbii jajjaba caqasa. Bakka kanatti obboleewwan kiyya, inshallah ustaadni Abdulmannaan inshallah karaa irra jira. Inni illee seenee waa tokko tokko nu ibsaa. Karaa Abu Mucaadhiin illee namoota agartanii nu seenanii waan kana agartee lakki kun kana kun san nuun jedhuuf qophii qabutu jira nurraa. Waan nu dogoggorre nu sirreessuuf. Hayyee. Sheekh, asirratti kitaaba isaaniin dubbisa. Jechuun waanuma isaan kaayan weebsaayitii isaan irra cufarra jiru akkam jedhan: dhaadannoon ayyaana Irreechaati irratti godhamus waaqeffannaan waliif irree amantii Oromoo waaqeffannaa waldaan waaqeffannaa haa dagaaguu. Isa amantii waaqeffannaati jedhanii himu jiran. Masqalaa jira, waa hundaa godhan walda qaba. Waan kun ijaaramee bara 1997 Hora Arsadee irratti as bahee ifa bahe. Duraan bakka adda addaa godhama jechuun gartee bakka san hin maataa iida jechuun gartee waan wagga deddeebi'u jechuun gartee amantii jechuun gartee waan kun achi deebi'ee bakka san maa godhama, bakka biraan maan godhamne, gartee maa achi wali qabama, gartee tooftaa kanaan akka jedhan warri kiristaanaa hin didanii. Waan gartee kun amantii waaqeffannaatii jedhanii ifiifuu baandiraa, alaabaa, waldaa gartee itti dhaabatameeti qaba. Gartee yaani kun waan namni diduu miti. Zamana ammaa namni dubbisuu danda'e deemaatii irrachi kun dubbisaa jennaan gartee waan wal quraana irraa fi hadiisa irraa nuu fidaa waan jedhanii miti. Gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaa tattabi'u illaa liman tabi'a diinakum jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Na'am, ahsantum. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam wayita agartee Makka jiran san baay'ee cinqamanii, sahaabaan isaanii cinqamanii, rakkoo keessa seenanii, beelahanii, tumamanii, azaa godhamanii, saamamanii, rakkoon baay'ee irra gahee sahaabaa kara Habashaa ergan ergan sa ofii achitti hafanii namni yaa'ee yaa'ee namni hafee nafe. Ammallee dacha'anii ammallee lamuu deebisan. Ofii isaaniitii hayyama Rabbii eeggataa turan, hijiraa godhuuf bahuu barbaadan. Wayita hayyamni isaanii godhame hin bahan, garam bahan? Kara Madiinaa dhufan. Madiinaa dhufanii wayita jedhan ummata san achitti wal gahisan guyyaa lamaa wahii ka ittiin bashannanan, ka ayyaanfatan argan. Hin gaafataniin salawaatu Rabbii wassalaamu wasalaamu alayhi. Alayhi. Akka agartee ummataattu isaan irra jira. Ummata waan sirraawaa isaanii sirreessuu. Waan sirrii dalagan ashuu jabaadha itti fufa jechuuniif waan isaan dogoggoran irraa deebisuun agartee dalagaa isaaniiti. Kanaafuu guyyaa lamaan itti taphatan kana arginaaniin hin gaafataniin guyyaa ayyaanfatan kana. Si lamaa inni guyyoonni lamaan isin ayyaanfattan guyyaa agartee ajaa'ibaati, maal ittiin dalaydan jennaaniin hin jedhaniin sahaabaan radiyallahu anhu anhum wa ardaahum. Subhaanallah. Guyyoonni lamaan kun guyyaa agartanii jaahiliyyaa keessatti illee jaahilummaa keessatti ittiin taphataa turre, ammas itti taphataa jirra, agartee ayyaanfataa jirra jedhanii. Hayyee, itti fufa. Itti agartee homaa rakkoon qabu jedhanii immoo maal jedhaniin? Maal jedhaniin Nabiyyuun sallallahu alaihi wasallam? Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala laqad ja'akum rasuulun min anfusikum aziizun alayhi maa anittum hariisun alaykum bilmu'miniina ra'uufun rahiim. Allah. Nabiyyii kamtu akkanatti Rabbi isa faarse, yaa akhi? Nabiyyii kamtu ummata ofiiti akkanatti cinqame, yaa akhi? Hin jiru. Yaa obboleessa Islaamaa na dhagayi. Yaa obboleettii Islaamaa, sabummaan kee si hinjifatee si sobee agartee Rabbii waliin akka walitti hin buune eeggadhu. Nabiin akkanatti si jaalatan kun, nabiin akkanatti si cinqaman kun guyyaa tokko halkan agartee halkan tokko booyaa bulan sii jecha, anaa jecha agartee, yaa ukhti, yaa akhuy, yaa obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, anaaf sii jecha booyaa bulan halkan tokko. In tu'addimhum fa innahum cibaaduk wa in tarhamhum fa innaka anta al-aziizul hakiim jedhaa bulan aayaa takkattii tanaan salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Haga nu cinqaman, haga nu yaadan jabeen. Isaan kana Rabbiin faarse. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, agartee ergamaan isinirraa ta'e agartee isinitti dhufe, isinii ergamee jira jedhe Rabbi. Aziizun alayhi maa anittum, rakkoon teessan, cinqaan teessan, jallinni keessan isaan cinqa. Hariisun alaykum, agartee isinii baay'ee yaadan, toltuun akka isinii taatu, hamtuun akka isinirraa fagaattu, waan isinii ta'u akka barattan, waan isiniin taanirraa akka fageettan, akka fagaattan isinii agartu rasuula akkasiisan. Hariisun alaykum bilmu'miniina ra'uufur rahiim, ummata mu'mina ta'eef, nama muslima ta'eef, nama imaana Rabbiin qalbii isaa keessa kaayeef akkaan ka agartee rahmata yaaduuf, ka rahmata godhuuf jechuudha. Salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Nabiyyiin sun agartee wayita Madiinaa dhufanii waan akkasii argan, waan isaaniin hin malle waan taaneef maal jedheen? Laqad abdalakumaa bikhayrin minhum. Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa guyyoota lamaan isin wayita agartee aadaa teessanii jaahilummaa san ittiin taphattan lama isii caaltuun bakka isinii buuse jedheen Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa, nabiin keenna sallallahu alaihi wasallam. Ciidul Adhaa wa Ciidul Fixr. Iida agartee adhaatii fi iida fixrii isinii godhe jedheen. Iida akkamii? Ibaadaa gootee, zikrii Rabbii gootee, Rabbiin faarsitee, waan agartee qaluu si barbaachisullee qaltee ajajaa Rabbiitiin, ka nabiyyiin qalan harka ofiitiin fakkaataa isaaniititti fakkaattee qaltee Rabbiin faarsaa alhamdulillah jedhaa, Rabbiin agartee takbiiraa godhaa, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illallah, wallahu akbar jedhaa Rabbiin faarsaa achitti sirbuuf itti waliin geenne. Agartee ka masqalaa fi mukaaf sujuuduu fi agartee malkaa gabbaruu fi agartee marga walitti darbu fakkaataa kanaaf ati achitti waliin geenne. Rabbiin zakkaruuf agartee iida kee akkan iida bareedaa Rabbi sii godhe. Iida bareedaa kana dhiiftee akkamitti iida agartee siin hin malletti seenta yaa obboleessa islaamaa? Kun siin hin fakkaatu jechuudha. Kanaafuu yaa obboleewwan islaamaa, haa jabaannu. Haa agartee waan Rabbi agartee nuun godhin kun kennaa miti. Haa dhiifnu jechuudha. Abu Mucaad irratti dabala. Shakkii maleedha sheekha. Gartee yaani maal jettee waan waaqeffannaatu yoon dubbisuu gartee haala waaqeffannaa gartee amantii waaqeffannaa ilaalchisee, waaqeffannaan gartee yaani booda jannataa yookaan si'ooniin yookaan jannata yookaan azaabaatillee hin amanuu, gartee araaramaaf deemnaa, araari yaa waaqaa dila jedhanii deeman kana dhageessanii, araaramaaf deemnaa, araarami yaa waaqaa kadhaa jechuun wanti gartee amantii isa durii osoo gartee amantii gartee karaa ambiyootaa nutti hin dhuftuu jedhan, nuti gartee akkanumatti amannaa jedhan, gartee amantii isa durii islaamummaatiin dura jedhan. Gartee duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, obboleeyyan keenya, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم يا ربين. آية biraa keessatti, obboleeyyan keenya, Rabbiin subhaanahu namoonni ni morma joos gartee waa'ee ayyaana irrachaa yaani yaada keessan kannachuu ni dandeessan. Ka mormaa jirus namuma islaamaati. Ifiifuu waan agartee ayyaanni kun gartee aadaa mitii jechuu jiran gartee gariin warra siyaasaa haa jiru malee, isaan waaqeffannaan gartee amantii teenya isa Oromoota duraati jechuu jiran. Warri diduus Oromummaa tana gartee yaani waanni amantii islaamarra tokkummaa namaa waliif fidduus hin jirtu. Gartee yaani gartee ayyaana guddaa Rabbiin ka hajjii ka aalama kana walitti qabu gartee sanuuf nuu godhe Rabbiin subhaana wa ta'ala. Oromummaa teenyaas didaa hin jirru, ayyaana gartee ka Oromoon qabdus nuti didaa hin jiru. Waanni kun amantiidha. Amantii fi aadaa jettanii walitti amantii yoo jenne, Oromoon cuftii gartee aadaa yoo jenne aadaa walitti qabaachuu qabna. Uffata qabdi Oromoon, aadaa akka qullaa namni deemu kanaa miti, gartee akka bineensaatitti. Gartee aadaan nyaata qabna, naannoo qabna, afaan dubbannu kana qabna. Gartee yaani kana hunda Rabbiin uffata nu kanne, fuudhaa fi heeruma akkaataa Oromoon aadaa itti fuusiftuu qabdi. Waanni kun amantiidha malee, obboleesso, wal keessa hin makina. فماذا بعد الحق إلا الضلال. Eega Rabbiin qajeeluma nama fide, kana achi jallinni asii achi hin jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ما فرطنا في الكتاب من شيء jaa. Obboleeyyan keenya, gartee amantii tana anaaf eetiin filanne, gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaan nu file. Ayyaana ciidaa, ayyaana gartee Idul Fixrii ka guyyaa Jummaa kanas Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuu file malee anaa fi ati hin filanne, keessa keessaa hin filannu. Eega akkas taate, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuun filin, maaliif waan kana jala deemna? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama hin dhiisu, obboleesso. Rabbiin tana qabaa ibidda azaabaa meeqa qopheessee. Karaa amantii jala Rabbiin haa deemnu. Gartee ولا تتبعوا إلا لمن تبع دينكم jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Cufuma jala hin deemina, subula karaa xurree hunda hin deemina, karaa shayxaanaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yaa bani Aadam, yaa ilmaan Aadam, gartee shayxaanni akka imtihaan isin hin godhin, akka abbaa keessan gartee qormaata isa godhee, fitnaa isa godhee, jannata irraa isa baasetti isinillee hin baasinaa jaa, obboleesso. إنه gartee shayxaanni kun عدو لكم فاتخذوه عدوا jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sanii sheekha, inshallah itti fufi eeyyee. Hayyee ka agartanii ila mee haa qalbifnu yaa obboleewwan islaamaa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummata kana gosaanii la kana maraanii miti jechuudha. Agartee nu afaan agartee sahiih ittiin wal beeyna, ittiin wal baranna, akkuma Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa jedhe Qur'aana keessatti: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم وألوانكم. Kun agartee mallattoo tokkochummaa Rabbiiti. Afaan keenyaa fi bifni keenya wal dhabuun kun mallattoo gugurdaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu kaa'e keessa. Kanaafuu kuni agartee waan ittiin wal jabeessinu malee waan itti wajjaan fagaannu miti. Garuu islaamummaan isa dursa jechuu. Islaamummaan agartee bal'inna qaba. Ummata لا إله إلا الله محمد رسول الله jedhu hunda of jalatti qabata. Yoo ani ammoo kana dide keessaa na baasa jechuu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu haa tiisu. Hamtuu irraa Rabbi nu haa fageessu. Yaa obboleewwan kiyya, agartee Dhiifama, Ustaad Abdulmannaan Manzaa agartee sarara irra jiranii Eewa. mee waan Ash. isaan yaada nu dabarsanillee Abshir. Gaafii hin gaafannuuni, yaaduma isaanii caqafanna. Baarakallahu fiik, Ustaad. Assalaamu alaikum warahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. حياكم الله، جزاكم الله خيرا. ما شاء الله، waan bareeda irra jirtanii kaleessallee har'as akkasuma barumsi haalli wantoota jiru qabxiiwwan jiru irratti ifa godhaa jirtan, akkasuma Abu Mucaaz illee جزاكم الله خيرا. وإياكم. آمين وإياكم. آمين. جزاكم الله خيرا. Mee maal jettan? Waan itti jirru quba qabdanii argitanii jirtanii. Wanti hadha guyyaa kana deemaa oolee, dheengaddallee kalee galgalallee yaadachiisa goonee jirra. Nu qofaa miti, aalamni namni ustaadonni islaamaatiif obboleewwan jaalalleen agartee Oromoo jaalalleen islaamaa hundi isaatu waan kanarratti waan baay'ee dubbate. Agartee wanni kun waan nu fakkaatu miti, yaa obboleewwan kiyya, bakka sanitti hin bayinaa jedhan, dhiiraa dubartiin. Mee wanni kun maal nuun jettan isin? Wanni nu jedhaa jirru kun dogoggora nuun jettan? Maal nu sirreessitan? Mee ustaada kiyya nu gorsa. Ee, wallahi dhugumatti ka wanti kuni wanti irreechaa kuni wanti sila waaqeffataan fide dhuguma akka seenatitti barruuleen adda addaa barreeffameetiin jira, websaayitii adda addaa irraa information arguu dandeenya. Akka seenatitti yoo kalaallu taate, of duuba deebinee yoo kalaallu taate, wanti kun jalqaba akka amantiitti ka'e, akka aadaatitti miti, akka Oromoo walii galaatti miti, akka amantiitti ka'e. Akkuma beekamu akka seenatitti yoo ilaalle, Haroo Arsadii kan jedhamu kun nama maqaan isaa Arsadii jedhamurraa moggaafame. Arsadiin kuni naannawa sanitti dhaquun bultii gabaabaa wahii achi turee, ergasii ammootu namni suni waaqa isaa kadhateetiin inni wanti sun isaa waatame akkanatti achi turee, osoo hin nyaatin osoo hin dhugin akkana tahee jecharraa, eegasii eega namichi sun du'ellee booda maqaa san namicha maqaa saniitiin Haroo Arsadii jedhanii achitti bahuu jalqaban. Kuni uummanni kanaan dura beekumsa dhabuu irraa kan ka'e, wallaalummaa irraa kan ka'e, jaahiliyyummaa irraa waan san akka amantiitti godhanii, muka inni silaa jala ciise san yookaan haroo inni bakka inni itti jala ciisetiin jala ture san bakka san dhaquudhaan waaqa inni kadhate san kadhanna jedhanii amantiidha kun. Namoonni gariin aadaadhaa jedhan. Laa, aadaa miti. Aadaa ta'uu dhabuun isaa maali? Rabbii keenya galatoonfanna jedhan. Rabbiin galatoonfachuun ammootu amantii malee aadaa miti. Kanarratti ifa ta'uu qaba. Akkuma beekamu Facebook irratti illee namoonni hedduun, maashaallah, Rabbiin isaan irraa haa jaalatu, sochii godhaa turanii, namni gariin hakuma osumaa beeku nama jaalachiisuuf jecha, hiriyoota kiyya muufachiisuuf jecha bakka akkasii san dhaqaa ture. Yaani homaa miti, social miidiyaan kunillee itti fakkeessetti hin ta'uu ni mala. Rabbiin dhugaa jirtu Rabbiin isaan haa hubachiisu. Nuti ammootu ka haga dandeenyeen waan jiru hubachiisuu fi dogongora ta'uu irraa ibsuu barbaachisaa. Akkuma nabiyyichi عليه الصلاة والسلام من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Namni munkara tokko arge yoo danda'e bakka sanitti argamee harkaan deemsisu, yoo hin danda'in ammootu arraba ofiitiin haasa'u yookaan barreesseetiin ibsu, haga danda'ee waan san namaa ibsudha. Yoo kana hundaan hin danda'in garuu waan san qalbii isaatiin jibbuu qaba. Kuni munkara, kuni shirkiidha. Shirkii ta'uun isaa waan achitti hojjetamaa ture nu hundi kennayyuu argaa turre. Kanaan durallee argine, ammallee waan achitti hojjetamaa ture social miidiyaan ifa nu baasaa jira. Waan achitti hojjetaa jiran bishaan walitti facaasuun akka xabalaatitti, akkasuma ammootu muka jalatti sujuudun, wanni sujuudamuuf Rabbii tokkichaa fi akkuma Rabbiin سبحانه وتعالى quraana keessatti nuun jedhe قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Rabbii tokkichaa fi wanni hojjetamuuf, wanni achitti waaqni addatti muka sanii sagalaatamuuf tokkollee hin jiru. Yoo kasan ta'uu taate namichi sun mushrika tahee jira, fakkeessaa taheetiin hin jira. Asitti muslimtoota wajji salaata, maqaa muslima himata, Abdallah, Khadiir, Hussein, Mustafaa, Mahmuud maali jedhaniini maqaa himata malee wanni inni hojjetu kun dalagaa isaa akka jalaa balleessu hubataa hin jiru. Waan kana hubachiisuu qabnaadha. جزاكم الله خيرا. Dhugaa jettan, ustaaz, جزاكم الله خير. Wanni kun agartee hubannoo jajjaba barbaachisa. Agartanii namni wanni sobaa jiramuun namaan akkuma amma isin jettan nama agartee maqaa islaamaa qabatee bakka san oolu. Yookaan ammoo nama dhageettii qabu, yookaan ammoo nama agartee nama akkuma isin jettan yookaan saalfatee dhaqe, yookaan ammoo kaayoo siyaasaa wayiitiif dhaqe, yookaan ammoo haajaa isa itti jirtuuf dhaqe. Inni garuu sababa inni achitti argameen nama baay'eetu soomame nuun jedhaa jirtan. Sirriidha kun, agartee namni marti argee jira. Kanaafuu mee akkam godhuu qabna ree xayyib? Nama yoo dubbiin ka akkana ta'u taate, yoo akkam goone irraa deebi'uu qabna? Wallahi, wanti goonu ka dhugaa jirtu addeessuma. Namni wallaalummaa qabaatu ni mala, yookaan immoo beekee osoo ifa hin ta'iniif gowwoomfamuu waan akkanaa hojjetuu danda'a. Nuti haga dandeenyeen ifa godhuudha waan jiru. Akkuma beekamu, nabiyyichi illee alayhi salaatu wassalaam dur yeroo isaan Madiinatti dhaqan muslimtoonni guyyaa lamaan wayii ka keessa taphatantu jira. Akkuma nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam hadiisa isaan keessatti dhufetti, "ما هذان اليومان?" jedhanii gaafatan nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam. "كنا نلعب فيهما في الجاهلية." Yeroo duraanii osoo isin nuun ergamtanii dhufin, osoo isin Qur'aana kan nuuf fidanii dhufin, ifa kana osoo nuuf fidanii dhufin, keessa taphataa turre yeroo wallaalummaa keessatti jedhanii deebisanii. Nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam, "إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما، يوم الأضحى، يوم الفطر." Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan guyyoota lamaan isin jaahiliyyummaa keessa taphataa san waan gaariin bakka isinii buusee jira, waan san caaluun bakka isinii buusee jira. Sunis guyyaa yawm al-adhaatii fi iida adhaatii fi iida al-fitri. Ka kanaan alaa hin beeku muslimni tokko. Ka kanaan alaa irreechi ayyaana yookaan iida sadaffaa muslimaati yoo jedhe, ragaa haa fidu namni tokko. Akkas. Ragaa amansiisaa. Wanti kun islaamummaa keessatti illee, shari'aa keessatti illee hin jiru. Nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam bishaan akkanaatitti bayanii, muka akkanaa bayanii wanni godhan tokko illee hin jiru. Kun hundee wayillee hin qabu. Kana addeessuu barbaachisa. Haga dandeenyeen bakka jirrutti warri amma nu dhagahaa jiranillee, warri nu dhagahaa jiranillee wal gorsuu barbaachisa. Wal saalfachuu hin barbaachisu. Kuni shirkiidha. Shirkii ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti illee dubbatee jira. Namni shirkii godhu jannata hin seenu. Rahmata Rabbiitirraa fagoodha. "إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار" jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Namni Rabbitti sharraksiisu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dalagaa isaa irraa fuudhu. Jannata hin seensisu. Jannata hin seenu. Ibidda jahannam. Zulmii guddaa shirkiin. إن الظلم إن الشرك لظلم عظيم. Akkuma Rabbiin aayaa biroo keessatti illee jiru. Shirkiin zulmii guddaadha. Shirkiin bifa adda addaa qaba. Kun immootu shirkii guddaadha. Nabiyyichi alayhi salaatu wasalaam hadiisa hedduu keessatti illee ibsanii jiru. Wanti kun rakkoo guddaa akka ta'e. Kanaaf ummataaf ibsuu barbaachisa. Mee haaluma salphaan yoo ilaalle, haaluma salphaan as deebineetiin yoo ilaalle, akka loojikiitti jechuudha. Akkuma beekamu, Oromoon dur yoo bishaan, yoo rooba dhaban, yoo wanti ta'an, waan tokko tokko ta'an, dhuguma lagatti bayanii fa'a Rabbiin kadhatan. Ka ammaa ammootu sila Bishooftuma bichaa jira. Oromoon marti yaani Bishooftumatti yaa'uu qaba. Rooba sana argachuuf osoo laallayyuu jechu loojikiin. Oromoon malkama naannoo qe'ee isaa jiru qofatti achi baheetiin kadhataa ture. Wallaalummaa irrallee osoo jiru jechuudha. Ka ammaa hoo Bishooftuma qofa akka ta'uu qabu. Amma ammootu sirnatu jira. Dubartiin ji'a tokkoon deemti. Dhiirri, jaarsonni yookaan dargaggeelliin ji'a tokkoon deeman. Kabajatu jira. Wal keessa yaa'uun hin jiru. Ka ammaa hoo wal keessa makamutu jira. Dubartiif dhiirri akka fedhetti wal keessa utaala. Akka fedhetti fotoo waliin ka'a. Akka fedhetti ammootu waliin sirba. Akka fedhetti waan adda addaa keessa seena jechuudha. Kuni akka aadaa Oromoo duraaniittu hin jiru. Amma jijjiiramaatiin hin jira wanni kun jechuudha. Akkasuma ammallee aadaa abbootati jedhameetiin dhufaa ture. Amma immoo fuulduratti deemee mumkin yookaan hajji Oromootati jechuun guyyaan dhufuun ni mala. Rabbiin nu haa tiisu sanirra. Hajji Oromoota Bishootutti baha. Akkuma amma yeroo garii warri amma Sheekh Huseenii fi Anaajinaa huma huma wantoota adda addaa, bakka adda addaa, qabriiwwan adda addaa deemaniitiin wanti ta'an kun hajji Arsiiti, hajji Oromooti maali jedhanii fafakkeessan. Akkuma kana kunillee yookaan duubanii deemanii deemanii rakkeeyyii kana gara biroo seenuu danda'a. Kanaaf inshaallah yaaminsa kana awwaannetti hin jala deemu osoo hin ta'in, of beekuu qabna. Wanni itti yaamamaa jiru kun maalinni jennee dhaabanneetiin yaaluu yaaluu barbaachisa. Yoo akkas hin ta'in rakkoo guddaadha jechuu barbaada. Baarakallahu fiikum. جزاك الله خير استاذ عبد المنان. استاذ جمال، wanni jettanii jirtanii ustaaz osoo hin bahin? Yani rab dhuga wallahi waa hedduu walirraa baranne. Akkuma teette gartee ilmi tana namutu waa xiqquma kannamee fi namutu warra gartee Qabeenya ilmii keessatti Rabbiin darajaa warra namaa kennee, qabeenya keessatti, riskii waan hunda keessatti Rabbiin beekumsa keessattis namni hundinuu waan beekuu jira inshaallah. Namni hundinuu waan beekuu jira. Obboleeyyan keenya, ani kan hin dhaamuuf ammoo gartee namallee hin kafarsiisnu gartee, yaani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walau kunta gartee osoo nabiyyii kanaan gartee osoo taate gartee isaanumatti achi hirkachuu warruma Qureesha kana ayyaana hedduu qaban akkanuma ture. Gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin gartee la adaqnaaka di'fa alhayaati wa di'fa almamaati jeen. Gartee walau gartee kitta gartee waa xiqquma gartee osoo hirkachuu itti hirkachuu geesse jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Silaa kan hirkattu taate gartee, yaani gartee tafsiira kana keessatti, yaani maal jedhan achitti, gartee di'ifayni adaaba gad addunyaa kana lama dabili si goonee si azaabna, kaanilleen azaabni kaanilleen si dhaqqabe Rabbi subhaanahu wa ta'ala jeen. Gartee irraa if eeguun dirqama nurratti ta'a. Obboleeyyan keenya, waanni kun saraahatan shakkii takka malee nama dide gaa gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namni isa qajeelchu hin jiru. Gartee yaani gartee amantii teenya tana keessatti waa hunda ofirraa eeguun nurratti dirqama, obboleeyyan. Aayaa Quraanatti irraa yoo feetan gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala kan jedha: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saaliha walaa yushrik bi'ibaadati rabbihi ahada. Shirkii qindii walmata keessattuu kan godhin tuni shirkii shakkii malee qindiidha. Gartee ayyaanaa miti, aadaa miti, kuni amantiidha shakkii malee. Gartee inna diina inda Allahi al-islaam. Amantii Rabbii gaditti hedduu jira, Rabbii gaditti illee rabboonni hedduu jira. Gartee afara'ayta man ittakhadha ilaahahu hawaahu, gartee Rabbii subhaanahu wa ta'ala jedha. Rabbiin haqaan gabbaramu takka. Ilmi namaa gareen horii gabbaruu jira, ka dubartii gabbaruu jira, ka muuziqaa gabbaruu jira, ka dachii gabbaruu jira. Walaakin gartee tokkummaa Oromoo diiguu deemtan jettanii hin jiina. Tokkummaa Oromoo namni kana diigu hin jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa'tasimuu bihablillahi jettee amantiin teenya nu walitti nu dhaamte. Gartee yaani gartee amantii Oromootiis gartee ka qabatus haa qabatu, amantiin teenya gartee amantii namaatillee hin tuqne. Tun amantiidha, amantii waaqeffannaati. Gartee himatanii jiranii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessattuu sheeka gartee suuraa kaafiruuna, gartee suuraa kaafiraa jettee Rabbiin subhaan qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'budun, suuraa warra kaafiraatii jira. Gartee sanis dubbisa, obboleesso. Amantiin teenya amantii namaatis hin xuyxu, amantiidha waanni kuni. Warra waan kana support godhu, ka isaan bira dhaabbatu kanatti himu jira. Gartee yoonii fi sujuudni kiyyaa fi kee, obboleessa Rabbi, warri Facebook irra jira, dargaggeessi Rabbi jechaa dhugayyoo kan sujuuddu taate, ittaqillaha rabbaka, gartee Rabbii keetiin sodaadhu. Nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbii waan inni ergeef gartee gabbartii ilma namaa gabbaran, gabbartii sanama gabbaran tanarra ilaa ibaadati rabbil aalamiina gartee tanatti akka ilma namaa yaamuu dhufe. Gartee sanama dhibba meeqa, 300 faa Qureeshiin gabbaruu turte. Makkuma tana keessatti gartee xawaafa bakka goonu tana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qaceelchee ummata kana yukhrijuhum min adh-dhulumaati ila an-nuuri godhee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan akkanatti gartee warri hadiisaa fi Quraan irraa qaraanu kun hundinuu asiin dhufe. Obboleeyyan keenya, wal haa kabajnu, amantii namaas haa kabajnu, walaakin waan kun saraahatan dhibbarraa dhibbatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa isin gaafata. Tuni amantii malee aadaa miti. Yoo aadaa taate aadaa naaf ishee innis jaluma deemna jechuu gartee sah sheekha wayii aadaa dhaaree tun. Maal jettaniin ustaadaan osoo hin bahin silkii qabatanii nu eegaa jiran? Ustaad Mannaan Wanni jettanii jira? Gartee namootan silaa'uu gartee gaa Rabbiin subhaanahu bakka san hin dhaqinii. Nabiyyullaahi Ibraahim inuu gartee yaani gartee yeroo yaamanii abbaan isaa bakka waa itti gabbaran, bakka waa sanama itti boca yeroo yaame, faqaala inni saqiim jee. Bakka gabbartiiti ni beeka, bakka isaan sanama itti gabbaran sanamaa jira, masqala geeffatanii tun cuftee achi jirti. Charchii qofa dhaqu miti, obboleessoo, bakkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aala hin feene hundattuu Rabbiin hin argaminaa jee. Warra caadiif samu bakka itti halaakamte Rabbiin booya irra ce'aa dabraa jaa. Gartee yaani bakkuma wartee waan amantii Rabbiitillee taphatan yoo jiraate Rabbiin bira dabraa. Gartee warra jaahilaa gartee marruu billa gartee bira daddafaa bira dabraa jaa. Ammoo mee tana ustaada namootan achitti argamu jiru, dubartii hijaaba hidhattee, dhiira achitti hidhattee, aadaa teenya jee waan isaan jaan maana irraa hin beeknu, afaan Oromoo taatee maree hoo waaqa garaa gara waan isaan jaan kan hunda jiru, mee dhaamsee ati qabduuf insha Allahu ta'ala silaa'uu dabare Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tawbaa isaan irratti haa deebi'u. Ka gartee kufriin kufriidha silaa'uu warra Islaamaatiin Muhammad, Aisha, Khadija qabattee achirra dhixee bishaan facaaftuu nama facaasu kanaaf dhaamsee ati qabduun jaan insha Allah. طيب، جزاك الله خير أبو معاذ. Yaanni ati kaaste waan bareeda. Reefillee akkuma kaastetti ka namoonni gariin wal saalfachuudhaan karaa adda addaatiin wanta kanatti seenaa jiru. Namoonni achitti argaman gariin isaanii osoo dhaqeetumaan achumatti daawwanne hoo, bishaan walitti hin facaasnu yookaan muka jalatti hin sagannu, dhaqeetuma daawwannaa, waan biraa homaan rakkoo qaba warra fa'a jedhutu jira. Keessattuu guyyaa namoonni hedduu waan akkanaa kana gaafatan. Bakka akkanaatitti argamuun maal jechuudha tokkoffaa? Bakka shirkiin itti hojjetamutti, bakka Rabbi itti eegu toomsamutti, bakka ammootu waan Rabbiin hin jaalanne hojjetamutti argamuun tokkoffaa muslimarraan eegamu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti ta'aawanu alal birri wattaqwaa walaa ta'aawanu alal ithmi wal udwaan. Rabbiin sodaa Rabbiitii fi toltuu irratti wal gargaaraa, waliin tahaa, wal jajjabeessaa, mooraalii walii kennaa jedha Rabbiin. Bakka mootu ma'asiyaan dalagamutti, akkasuma bakka waan Rabbiin hin jaalanne hojjetamutti hin argamina, wal hin gargaarina, walaa ta'aawanu alal ithmi wal udwaan jedha. Kana caala maal barbaanna ragaa? Kanaaf iddoo sanumattu argu dhaquunu tokko rakkoo guddaadha. Ammallee ammoo achi dhaquudhaan wanti argamu maali? Iimaana dabalannutu jira? Yookaan mootu ilmii argannutu jira? Wanti waltajjii san warri gaggeessu warra kami? Tokkoffaa ilaallu. Sila sheekota keenya ammoo ustaazota, du'aatota keenya, warra sila masjida keessatti salaachisuun, karaa Rabbiitti nu qajeelchuun, nu waamuun imaama nu ta'antu achitti sagantaa sana yookaan waltajjii san dabarsamoo, amantii biraattu, hordoftoota amantii biroottu bakka san dhaabateetiin waltajjii san dabarsu? Kanallee beekuu qabna. Jaraa miti imaamni kenna. Jaraa miti ka borillee amootu akhiratti illee nu fayyadan, jara kanaa miti. Jarri kun warra gara kufriitti nu waamaa jira. Gara shirkiitti nu waamaa jira. Akkasuma Oromoon akkuma beekamu parsantiin baay'een baay'een Muslima. Aqiidaa isaa qabataa jira. Tawhiida isaa beekaa jira. Alhamdulillah, dargaggeenni keenya, shabaabni keenya khayriitu keessa jira. Gara tawhiidaa, gara salaataa deebi'aa jiran. Jara kana mootu suuta suutaan karaa maqaa Oromummaa, karaa maqaa eda'amuu, karaa maqaa sabummaa yookaan ammootu qeerroo jechuun karaa adda addaatiin maqaa adda addaa itti baasanii, Oromoo gargar hin baasina. Oromoon tokko. Kuni aadaa keenya, aadaa Oromooti, aadaa Oromoo waliigalaati jechuun akka waan Oromummaan Irreecha kabajuun malatti hin argamnetti yaachisuun dargaggeessa gara kanatti kakaasaa jira. Kana immoo beekuu qabna. Waamiinsa aduwwii yookaan mootu namoota sila gara biroositti nu waaman uf beeynee irraa uf eeguu qabna. Warra achitti argame immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ka tawbaa isaan haa waffaqu. Gariin ammoo waan nama ajaa'iburra biyyootuma Arabaa keessa taa'aa yookaan biyyoota adda addaa keessa osomaa jiraatan, osoo achitti argamee jiraadhee fa'a jedhee warra hawwutu jira, subhaanallah. Waan garaa nama nyaaturra osoo achitti dhaqee fotoo waliin ka'e, osoo ayyaana Irreechaa kan achitti kabaje jedhee hawwa. Maal hawwa? Shirkii, subhaanallah. Rabbitti eegutoomsu, mukaaf salaatu yookaan mootu achitti bishaan walitti facaasu yookaan ikhtilaata waan adda addaa keessatti argamu san hawwa. Kan ammootu Rabbiin haqa jiru nu haa ibsu, haqa jiru nu beeksiseetiin warra irraa deebi'u Rabbiin nu haa taasisu. Jazaakumullahu khayran, isinillee itti fufaa, isinitti dheeressee jira. Barakallahu fiikum. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra, barakallahu. Maasha Allah. جزاك الله خير أستاذ عبد المنان، ربي جزاه خيري isinirra isinii haa deebi'u. Agartee ibsa bareeda nuu gootanii, waan baay'ee agartee waan nu hin xiinxallin irra nu baatanii, waan obboleewwan keenya sila agartee beekuu qaban, waan isaan yaadachiisuu qaban, yaadatuu qaban nu yaadachiistanii. Jazaakumullah khayr. Rabbi agartee jazaa keessan jannata alfirdoosiin isinii haa deebi'u, insha Allah. Rabbiin nagahaan fayyaan sagantaa biraatii irrattis ka wal garru nu haa taasisu. Jazaakumullah khayr, ustaad. Baarakallah. إن شاء الله. أستاذ أبو معاذ، isinillee baay'ee جزاك جزاكم الله خيرا، ربي isinirraa jaalatu. آمين آمين وإياكم إن آمين. شاء الله. آه شيخ، وانا كانت آمين. سلاو ربي سبحانه وتعالى نما فدي ربي سبحانه وتعالى سورة سورة أنت تدابت شيخ من بين ما يقرأ. آه akkasii suuraateeti na bira dhaabbate, firiis taateeti. Obboleeyyan keenya, akkana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sheenii yoo jiraate as deebi'u. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Rabbi nu haa qajeelchusaa. Yani tan jechuun, obboleeyyan keenya, gartee yani ayyaanni hedduudha. Gartee nuti gartee ayyaana gartee yoo ayyaana kan jennu taate, yoonii fi gartee yani ji'a awwalaa gartee amata haarii kan jennu taates, Islaamni waan garuu qaba. Muharram keessaas gartee yani Ashuuraallee akkaataa itti gaggeessinu qaba Islaamni. Gartee deebii gartee Rabiul Awwal kan jedhamu, mawluuda Nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan jedhamus, gartee yani Rasuulli guyyaa isaa ni sooman. Gartee mawluuda goone, qalmaata goone, san hin goonu, sanuu dhoorkaati jira. Gartee guddoon gartee dhaloota nabiyyiiti silaa kan namni jedhee waan ni jiru, gartee sanuus akkas jechuudha. Deebii ji'a Ramadaanaas akkaataa itti gaggeessuu jira ilmi namaa. Ashurul Awaakhir illee man taane, halkan gartee Israa wal Miiraaj kan jedhamu jira. Gartee kana hundaa'u akka itti gaggeessuutu Islaamni beeka jechuu. Gartee san dhiisiiti, guyyaa Zulhijjaa gaafa hajjii, guyyaa gartee yaani ummanni Arafaa dhaabbatus, warri achi hin dhaabbatin akka itti gaggeessu kana biyyiin nu itti ajaji soomana jechuudha. Gartee Ciidul Adhaa wa Ciidul Fixri illee akka itti gaggeessu Islaamni qaba jechuu. Gartee akkanuma lafaa ka'ee namni gartee Aadaa amantii jee gartee yaani hin dubbatu obboleesso. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaa taq gartee Rabbiin hin je'inaa jaa hin dubbatinaa jaa gartee waan ilmii itti hin qabaanne takka gartee akkanuma lafaa kaatanii hin dubbatinaa. Ka asirraa gartee waan kana dhaadheessaa jirus Aisha, Khadija, Muhammad, Ahmad warri waan akkanaa kana gaggeessaa jirus gartee yaani ka isaaniitu dubbachaa hin jiru. Kuni amantii waaqeffataati jedhanii himachaa jiran. Amiira qabdi, abbaa gadaa qabdi himaa jiran, miidiyaa cufa irratti himaa jiran. Sa obboleessoo numan argitanii obboleessoo afalaa taaqiluun ijan qab gartee aqlii hin qabdanii gartee hin dhageessanii ijan qabdan hin agartanii afaanuma keenyaan nu dubbachaa jiran obboleeyyan keenya. Tuni gartee amantii teenyaa miti, aadaa teenyaa miti jechuun gartee amantiirraa nama hin ba oromummaarraa nama hin baaftu. Oromummaa tana mee dura Rabbiin subhaanahu wa ta'ala anaaf isii irra na dhalchise eenyu keessaa nama baase eenyu keessaa nama fuudha eenyu keessa nama deebisa amantii islaamaa tana namni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jecha kanaan seena gartee ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasuula eega shahaadatayniiti akkasitti waan biraa ulaagaa islaamaa arkaana shananiin seena tana jechuu gartee akkasumatti ilmi namaa kun amantii tana gartee Kalimuma takkaan keessaa ba'a gartee laa yubaalii gartee kalimaa takka irra hin kaayyanne sabi'iina khariifa ibidda jahannam keessa amata 70 hundee isaa gad fagaata. Kalimaa takka jechuma tokko dubbachuudhaan aadaa teenya jechuudhaan akkanuma gartee tuni aadaa teenya eesh aadaa aaduma jechuun dura isinii galtee aadaa jechuun afaanuma aada afaan arabattis Aadaa jechuun maali? Kullu aadatin tahta qadamee jedha Rasuulli. Faanta tiyya hirpha kiyya jala jirti jedha. Qabiilaanis gartee sanyummaanis hundi gartee ajooytu waan tun fokkottuudha. Faanta tiyya jala jirti jedha. Aadaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam li'utammima makaarima al-akhlaaq gartee aadaa babbareedu akhlaaqa babbareedaa guutuudhaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhufe. Rabbiin Nabiyyullaahi Muusaa sagguu ergu gartee yaani gartee amantii tana gartee inni gartee li'utammi amantuma tana hundinuu gartee akhlaaqa ummanni namaa irra jiru kana guutuuf dhufe. Sheeynee isa kutee. Sheeyni keessaa been se'a. Yoo jiraate sheekha takka takka naa barreessi. Wa'aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkana jechuun obboleeyyan keenya gartee if haa tiisinuu haasibuu qabla gartee anfusakum qabla an tuhaasibuu wazinuu anfusakum qabla an tuwaazinuu gartee lubbuu teessan tana herreegaa qoradhaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Osooni fi guyyaa gartee herreegaa guyyaan hizaabi isin hirzaaban san Rabbiin si hizaabu osoo hin dhufnee jedhan gartee yaani osoo sin mizzaanne lubbuu tee tana mizzaanii jedhan gartee ni'imaa yeroo hedduu gartee alhamdulillah Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kan nu qaceelche gartee yaani gartee alhamdulillahi alladhii hadaanaa li haadha diin wamaa kunnaa linahtadiya lawla an hadaana Allah gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana jechuu Gartee amantii tana ka nu qaceelche galanni Rabbiif haa gayuu jennee galata Rabbii galchuu qabna. Ni'imaa ijaatit alhamdulillah yeruma horii sii kanne alhamdulillah yoo fayyaa sii kanne alhamdulillah tana qofaam ni'imaan guddoo Rabbii subhaanahu wa ta'ala ni'imatul iimaani wa ni'imatul islaami ni'imaan guddoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuu kanne ni'imaa islaamummaa tanaa fi ni'imaa amantii islaamaa tanaa fi ni'imaa iimaanaati obboleessoo laqad manna Allahu ala gartee alal mu'miniina Rabbiin subhaanahu wa ta'ala idh ba'asa fihim rasuulan gartee Gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyuma isaan irraa ta'e ka afaan isaanii dubbatu ka jil akkuma qaama isaanii ka magaalaa keessa deemu ka nyaatu isaaniif erge ni'imaan guddoo tana gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyii nu erge jechuudha obboleeyyan keenya. Gartee akkanumatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa hin dhiisu obboleesso. Maal ja'a gartee yaani Qur'aanuma suuraa gabaabduu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa buuse kana keessatti gartee quraa suuratul asri gartee wal asri innal insaana lafii khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ilmi namaa walumaa galattuu hoongoo khasaaraa keessa jira jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kaafiran wa musliman gartee yaani innal insaana lafii khusrin jaa gartee khasaaraa keessa jira obboleeyyan keenya jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee qaala imaamu shaafi'iin maal jaa gartee law gartee ilmi namaa kun suuruma tanattu osoo dalage wallaahi lakafaahum lakafathum gartee ni geessiif jaa gartee Suuruma tanatti ilmi namaa silaa kan hojjatu taate suuraa biraatillee buusuu baate wallaahi tunuu ni geessi jeeti gartee akkasitti imaamu shaafiin kana dubbate jechuun obboleeyyan keenya. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kan akkanuma uumee dhiisa amantii fi aadaa hadda haa baafannu waanni irrachaa kun gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haa ja'anii malee tokkummaa gartee waan inni fiduun dhagarre amantii islaamaa tokkummaa fida tokkummaa fida unity baanan san Deebii Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam isa jala deemuun tokkummaan dhufti. Nabiyyii Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam isa jala deemuun tokkummaan dhufti. Nabiyyii Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam isa jala deemuun jannatallee argatta. Nabiyyii Muhammad jala deemuu dhabuudhaan khasaaraa Ati khasaarta obboleeyyan keenya. Namni fadhe achitti argamu, guddaan fadhe achitti argamu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala achi nun geessiniiti. Gartee ka fadhe achi haa dhaabbatu, yaani gartee akka fadhe san Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaa haa qaceelchu. Gartee nafsii nafsiidha zamanini, lubbuma teessan irratti jabaadhaa obboleeyyan keenya, insha Allahu ta'ala. Yaani zamana waa hedduun deemaa jirtu keessa jirra. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hunda keenya haa qaceelchu, obboleeyyan keenya. Yaani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee abbaa keenya Aadam irraa uumee, yoo shayni jiraate takka takka yookaan ustaada Abdulmannaan, Abdulmannaan falyatafaddal. Yaani akkana jechuudha, Nabiyyillaahi Aadam eega Rabbiin subhaanahu wa ta'ala uume, qarni gartee qarnii 10tu dabre jaan, jenereeshina yookaan seencharii gartee 10tu irra dabre jaan, gartee ilaa hanqa Nabiyyullaahi gartee abbaa keenya uumee ergee ummata keessa ummanni shirkii irra hin jiran jaan, ilaa hanqa Nabiyyullaahi Nuuh. Eegas booda shirkiin tun dhufte. Gartee eega amata qarnii 1000, gartee amata 1000, ilmi namaa kuma achi ol taate shirkiin eegalamtee. Ka eegalee shayxaanumaatu utubaa isaa lafa kaayee fi biraa deeme jechuudha. Namootan gaggaariidhaan kan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessa jiru dubbatu, gartee waddan walaa suwaacan wa yaquutha wa ya'uuqa wa nasraa Rabbiin jiru, gartee namootan akkanaa kanaanii jenereeshinni tokko gartee sanama godheefiituma lafa utubeefiituma habaqaalee fi biraa deeme jechuudha. Gartee jenereeshikaan yookaan gad deebi'u Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee akka gabbaran godhe. Namootan gaggaariidha ummanni kun, waddan walaa suwaacan, gartee waan gaggaariirraan isa kaasa. Obboleeyyan keenya, waan akkanaati. Ustaad, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله أهلا وبركاته. بكم. حياكم شيخنا الله. قرر خيسا بينسيا يعني إيه نعم إيه. Tanuma irra jirra gaa'e. Silaa munkara wannahyi anil munkara irraa wal dhoorkuu, gartee yaani gartee yaani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lu'ina alladhiina kafaru min bani israa'iila ala lisaani daawuda wa ciisa ibni maryam dhalika bimaa asaw wa kaanuu ya'taduun kaanuu laa yatanaahawna an munkarin fa'aluuh labi'isa maa kaanuu yaf'aluun. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaa Rabbiin mee gaa Oromoodhatis, anis Oromoo, Oromoo Islaamaa jira, Oromoo Waaqeffataa jira, hundaa jira, aada qabna, gartee waan hunda qabna. Gartee yaani waanni kun naafeetiif aadaa waan hin ta'in akkamitti aadaa Oromoo godhuu dandeenya gartee? Ee, wallahi dhugumatti mata dureen kaastan kun baay'ee bareeda. Lafa jalallee haga danda'ame irratti kaastanii turtanii, ammas ammootu karaa social mediaatiin yaalii goone, akkasuma du'aatonni gariin isaanillee yaalii godhanii turanii. Xaba'aan har'a wanti kun dabree jira. Haa dabru malee waa'ee isaa beekuun, waa'ee isaa, badiinsa isaa beekuun, hubachiisuun yeroo maraayyuu homa jiru. Maaliifi wanti kun waan amma hojjetamee asumaan dhaabatu miti. Waan itti fufiinsan inuyyuu kaka'umsa guddaa itti godhaniitiin, akkasuma miidiyaalleen iddoo kenneefi kun akkuma amma barana argine, akkuma har'a argine, kallattiin tamsaasa dabarsuudhaan iddoo guddaa kennaafi jiran. Wanti kun ammootu boodarra deemee deemee akkuma reefi bilbila irratti telefoona jedhee gara hajjiititti jiruu danda'a. Gamas maa deemtanii miti, asumatti maan goone booda. Ee, booda asumatti maan goone, maal godhu achi deemtan jechuu fa'atu dhufuu danda'a. Kun ammoo rakkoo guddaadha. Wanni kun waan tawhiidaati, waan aqiidatti rarra'u, waan akka salphatti ilaalamuu qabu miti. Namoonni gariin waan akka salphatti ilaalanii, maal rakkoo qaba yoo dhaqeetti hin deebi'e? Maal rakkoo qaba, Oromoodha, gosa keenya yookaan saba keenya jechuu fa'aan akka salphatti ilaalan. Kanaa miti, wanti guddaan wanni ilaalamuu qabu, wanti kun aqiida irratti tawhiidni inni fidu maali? Akkasuma wanni hojjetamu kun hundeen isaa islaamummaa keessatti jira moo hin jiru? Akkuma reef isin jettan, aadan martuuyyuu yoo islaamummaa wajji hin deemin, yoo islaamummaan shari'aan islaamummaa hin waafaqin, fudhatama tokkollee hin qabu. Osoo akka aadaatittuu osoo kan fudhannu taate. Aadaan mukaa salaatamu shari'aa keessatti bakkee hin qabu. Aadaan bishaan walitti facaasan akka xabalaatitti islaamummaa keessatti iddoo tokkollee hin qabu. Bakka sanittuu argamuun hoo, bakka shirkiin hojjetamutti argamuun, nabichi Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu maal jedhe? Iddoo bataskaanatii fi iddoo silaa hordoftoonni amantii biroo yookaan waan biroo itti waan ayyaana isaanii itti dabarfatan yookaan itti hojjetan biratti hin argamina. Maaliif? Bakka sanitti dallansuu Rabbiitti itti bu'a bakka sanitti. Bakka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti dallanu jara sana. Bakka kanatti mumkin saqaxni Rabbi yookaan immoo dallansuun Rabbi argamee ummata sanii wajji halaakamuu fa'atu jira. Anna muslima nama ofiin jedhe, maqaan kiyya akkana, akkuma muslimtoota masjida keessa seenetti ni salaata, akkuma muslimtoota ni soomana, maqaa isaa hin beekna, Abdallah, Khadiir, Abdurrahmaan. Maqaa Muhammad Ahmad kana baateetiin hin deema. Uffata jijjiiratee uffata jiraatti wajji wal fakkaate. Aslan nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Namni tuuta takkatti fakkaate, wal fakkeessate, aadan tahinnaa, uffataan tahinnaa, akkaataa isaanii, istaayilii isaanii fudhatee koppii godhee istaayilii isaan siraa amantii isaaniitti yookaan aadaa isaanii keessatti deeman san fudhatee koppii godheetiin jaraa wajji ta'e, fahuwa minhum, innuu jarumarraa jedhan nabiyyichi alayhi salaatu, innuu isaanumarraa. Waman ahabba qawman hushira ma'ahum. Akkasuma namni tuuta takka jaalatee, jaalalloo godhatee, waan isaan hojjetan mara jararraa koppii godhee, jarri wanti kiyya roolii kiyya jedhee jara qabateetiin jala ka deemu taate, ammallee guyyaa qiyaamaa gaafa du'e jaraa wajji kaafamaa jedhan nabiyyichi alayhi salaatu. Namni mushriktoota wajji, kaafirtoota wajji kaafamuu barbaadu jira? Namni fir'oonii wajji kaafamuu barbaadu jira? Hin jiru. Muslima ta'eetiin ka kana hawwu hin jiru. Nu hundi keennayyuu jannata barbaanna, jannata kajeella. Nu hundi keennayyuu saalihtoota wajji, ummatoota gaggaarii, min annabiyyiina washuhadaa wassiddiiqiin, ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti faarsan, jaraa wajji ka'uu barbaanna. Akkasuma ammootu nabiyyichaa wajji alayhi salaatu wassalaam wal arguu, jannata keessatti waliin ta'uu barbaanna. Kana hadafni keenna, wanni salaannuuf, wanni soomannuuf, wanti ammootu muslima ofiin jenneetiin hin jennuuf maqaa qofa osoo hin tahin, maqaa of baadhachuu osoo hin tahin. Kanaafi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala khayrii nu haa ibsu. Yaani hedduu gartee silaahuu amansiisaan rabbuma gartee innaka laa tahdii man ahbabta, gartee nama ifiin feeten qajeelchitu jeen Rabbiin subhaanahu silaa kan qajeelchu taate ambiyoota Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa filate kanatu gartee yaani abbeeraa isaatu rasuuli alayhi salaatu wasalaam hin qajeelchine Rabbi fedhe malee. Ibrahim alayhi salaam, khaliilullah, innilleen abbaa isaa Aadhara atattakhidu asnaama, nama sanama bocu isaa hin qajeelchine deebi. Akkasumatti illee yooni fi nabiyullaahi Nuh shirkiin isarraa zamana achii gaxee galtee beeyna Aadam wa Nuh shirkiin hin jirtu. Ilmi namaa gartee islaamumarra ture, gartee yaani shirkii takkaan maletti eegana shayxaani dhufee karaa asaasee fi kaayeef malee. Akkasitti gartee Nuhu ilmi isaa gartee warra minal haalikiina, warra halaakemerraa takka ta'e silaan dura namni ilmaan isaati gartee ibiddarraayis qabeenyoo qabaates isa godha. Nabiyyullaahi Luut alayhi salaam isaas yoo kan fudhannu ta'an haadha mana isaa gartee akkasumatti warra halaakemerraa Rabbiin faja'alna caaliha saafilaha, warra qawmii Luut ni beektan, warra gartee dhiirti dhiiratti dhuftu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra sana kan halaake, zamana kana dachii balleessite gartee wamaa hiya gartee azaabni san min adh-dhaalimiina biba'iid yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbi nu haa tiisu wallahi. Sani jechu gartee islaahu Rabbiitu qajeelcha, nuti gartee yaani wamaa alaynaa illa al-balaagul mubiin ka itti haasa'aa jirrus nama gartee nabiyyii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ittiin amana jee yeroo 5 guyyaa keessatti qibla garagalee salaatu kanaani waanni kun gartee sin laalchiftu, amantii namaa hin xuynu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaami warra gartee yaani yahudaa fi nasaaraa warra Madiina waliin jiraate, gartee biyya teenyaa eeggannu gartee sulhii godhaniiti waliin tiriitii baanan tana godhatanii waliin jiraatan, hanqee isaan boodarra cabsanii rasuulli alayhi salaatu wassalaam biyya waliin tiifatan, gartee biyya ofiitis waliin kadhatan. Gartee akkana jechuun sabni waliin jiraata, waan irra waliin jiraatu amantiin teenya irraa nu dhorkite gartee waan isaan gabbaran qabu nabiyyuu yaamu turan. Guyyaa tokko kootu Rabbii keenya gabbarraa, guyyaa tokko keeti rasuulli alayhi salaatu wassalaam ni dide jechuun obboleeyyan amata hunda wahumaatu dhufa gartee yaani akkasi. Quraanni kana boodaas hin jiru, nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam kana boodaas hin jiru. Gartee walaqad ba'athnaa akkuma shayni reefu jee fi kulli ummatin rasuulan ani ibudullah wajtanibu xaaquut. Axaaquutu kulla waanuma Rabbii gaditti gabbaramaati. Feetu dhagaa gabbari, feetu horii gabbari, feetu maallaqa, feetu sabakee, feetu waan feete, feetu horoo horsadee jeeni, waanuma kana jechuu gartee obboleeyyan keenya. Gartee maa anzalallahu bihaa min sulxaan hin arrabsinu, amantii namaatis hin arrabsitu. Gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaa tasubbu alladhiina yad'uuna min duuni illaahi nun jaa. Duuba insha Allahu ta'ala ka achi deemu jirus, ka achi dhaqu jiru kana ajaa'ibsiisu ustaad Abdulmannaan ka asirra taa'ee islaama ta'ee maqaa Jamaal joo, Muhammad joo, Khadija baga ayyaana irrachaa kanaan baga isiniin gahee maaree jee gartee yaani waan akkanaa kana min haythu laa yash'uruuna nama seenti gartee shirkiin. Gartee rasuulli alayhi salaam inna mimmaa waan inni sodaadhu ummata kiyya kanarra shirkul asghar dhokottuu takkaa ta'u xiqqoo ta'e inni hime, gartee arriyaa sumi na dhagayaa fa'a sani. Gartee waan akkanaa tana karaan beeyneen ilmi namaa kun diinaa keessaa hub jee keessaa bahu jira. Gartee yaani namni gartee maqaa qofaa miti, gartee booda zamanul akhir quraanis musaafa qofaafa, islaamnis maquma qofa. Namni takka an kana ajaa'ibsu yeroo hedduu nama ma'an gartee barnoota ammayyaa amantii irraa hin beeku yoo dubbatte gartee yaani akka biraas ilaala. Sheekan duraa dhiisaa waan amantii namaa balleessanii Warri bilisummaa dila kana akkan Rabbiin nuu fide sababa isaaniiti gartee afaan naaf itti haasawinu kun aadaadha gartee, yaani gartee wallaahi waan nama ajaa'ibsiisaati. Gartee Imaamu Shaafii moo eenyu jecha isaa tokko keessatti takkaa nama waliin mujaadalaa godhee mormee jaa, waan isaa keessa yoon dubbisu illaa gartee yoon ifin jad waliin debate waliin godhe illaa galaban na injifatu malee hin taane namni jaahilaa jee. Gartee wa illaa yoon ifin nama alimaa tokko waliin mujaadalaa debate godhee qaala rasuulullah, qaala Allahu ta'ala yoo waliin jee galab isa injifadhu malee hin taane jee. Nama jaahilaa tokko gartee waliin mormuu ni jabaatte. Obboleeyyan keenya, jaahila hin ta'inaa. Karaa Rasuuli alayhi salaatu wasalaam nu dhufeen deemaa. Rasuula kana alayhi salaam bareedaa kana nu ergee, wa innaka la alaa khuluqin aziim Rabbiin jee isatti kakatu kana asii achi amantiin biraa hin jirtu. Amantii guddoo Rabbiin nu erge gartee, yaani duuba waan kana gartee aadaa yoo ja'an nama dhibdii, wanti gartee nama dhibdu saraate. Rabbiin gartee waan ifa bahaadha, obboleeyyan keenya, amantiidha. Kunoo daawwadha, himaa jiran ni agartan. Sujuuda isaan godhan, sanamaaf sujuudan, waa qalan, waa achi buusan, gammachuu isaan achirra jaan kadhaa achirra godhan. Asii achi maal feetan? Nabiyyiin bira akka isinit dhufee, nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam isaa booda hin jiru, gartee akka isin dhufee isin ergu feetan, obboleessoo, khaataman nabiyyiina gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala asirratti xumuree. Mee insha Allahu ta'ala silaa'u waluma gorsanii waanni kun gartee warra asirra beehee viidiyoodhaan waan adda addaa gara Feesbuukii liveiidhaatiin godhaa jiru dhaamsee ati qabduuf mee waan kana laalchisee akka keenyaa kana nu maasaa jiru jira. Sahih, dhugaa jette, jazakallahu khairan, dhugaa jette. Maqaa islaamummaa himateetiniin waan kana ka kakaasu mooraalii itti kennutu jira. Hin beeku malee inni rakkoo guddaa amantii islaamummaa isaa kana wanti ta'aa akka jiru hin beeku, hubatu. Rabbi namallee ammootu namallee karaa Rabbiitirraa jallisaa akka jiru hin beeku. Wallaahi dhuguma baay'ee na ajaa'ibsiise. Anis guyyaa har'aa laalee, kanaan dura haalli ture, kanaan dura waggaa 3, waggaa 4 har'aa wanti kun baay'ee beekamtii hin qabu ture. Nu hunduu ni beekna. Naannawuma san warruma naannawa santu jirtu, warruma Bishooftuu fi warruma naannawa Adaamaa fa'aa akkas jirutu walgaheetiniin bakka sanitti argame, namnummaan kumaatamni addaan galaa ture. Amma hoo miidiyaan iddoo kenneefi inuuyyuu bara kunoo ka argine tamsaasa kallattii godhanii fi haala guyyaa gaarii mijjeessanii mootummaan iddoo guddaa kenneef maal jedhee tartiiba godhanii maal jedhanii, wanti kun ammootu akka uummanni musliimaa, dargaggeessi musliima illee akka waan kanatti shaarakuu isa kakaase. Kanaaf haqa jirtu gariin namaa ni beeka, ni beeka. Wallaahi ani ka baay'ee karaa garaa na gube, garii isaanii hiriyootuma keenna ka waliin barannee, waliin qaraanee, waliin guddannee, waan jiru mara, haqiiqaa jiru mara osumaa beekan, uffata yuunifoormii akka jaraa uffatanii warra fotoo ka'anii kunoo har'a Facebook irratti gadhiisantu jira. Yaani akka waan jabaa, waan bareedaa hojjetaniititti Subhaanallah. Baga isiniin ga'e, baga irreecha baranaatti nu ga'e, happy ni maali irreecha akkas jedhanii fotoo isaanii gadhiisan, akka waan khayrii guddaa hojjetanii, akka waan iidayyuu gad hin dhiisan, fotoo iiduma adhaa fi iid alfitri irratti kanarratti gadhiisan, billaahi. Subhaanallah. Kanaaf mootuu kan ajaa'ibsiisu ammas kana qofa, warri commentii barreessu Kadiirii fi Fooziyaa, Khadija, Ahmadii, Qaasim warri jedhaman, maashaa Allah, tabaarakallah Yaa Allah. jedhanii, laa hawla walaa quwwata illa billah. Maal irratti mooraalii kennanii jara Subhaanallah. kana? Shirki irratti jabaadhaa itti deema, yaani nullee isinirraa hafne malee sila akkuma keessanitti taanayyuu bakka sanitti hin argamne malee jechuudha. Kun namni sila bakka shirkiin itti hojjetamutti, bakka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti dalanutti maaliif hin argamne jedhee hawwa. Ammallee ammoo Facebook irratti ammallee warra barreessu, warra ammoo live kana intarneetii natti tole jedheetuma seenee namoota silaa peejii isaa like godhu baay'ifachuuf, akkasuma nama wanti ta'uuf jedheetuma akkana seenee waan waan silaa maalaa yaa'anii, waan silaa duniyaa fi akhiratti illee isan fayyan irratti illee waqtii ofirraa fixe, namallee waqtii irraa fixa. Dargaggeessa keenya ka dalagaa hojjeteetiin yookaan obboleettiiwwan teenya dubartoonni dalagaa hojjetanii yookaan waan tokko hojjetanii waan isaan fayyadu hojjetan ittiin hojjetan waqtii isaan irraa qofa. Kana argaatiin hin jirra. Homa silaa ma'anaa hin qabne wanni inni haasa'u sa'aatii tokko guutuudha. Qabxiin inni silaa wanni ijoon irraa fudhatamu haasawa isaa san keessa yookaan waan takka yookaan inuu hin jiru iyyuu, faayidaa tokko illee hin qabu. Wanni haasaa ture. Akkanumaan nama azanaaga'anii sa'aatii time sila Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa qiyaamaa irraa nu gaafatu jedhu kan akkuma arganitti namatti taphatanii waan haasa'an haasa'anii, yookaan nama kolfisiisanii, yookaan akka nama wanni ta'uu ta'anii, akka nama gorsuu ta'anii, karaa adda Su'uuzanni addaatiin tana su'uuzanni time akkana namarraa mooraalii gubanii kannaafi jiran bar asirratti ba'anii, yaani ka islaam jechuun ummata mina hisulaa jallisaa jiran gartee. Rabbiin subhaanahu wa Naam, ta'ala naam. Gartee yaani Qur'aana keessatti yoo dubbatu gartee Nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi gartee وإن يكادوك صلى الله عليه وسلم. ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك ربين قرتي لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا جامي آية كان أستاذ هيمي مي Mee mee irra قرتي ربين deebi'a. سبحانه وتعالى وإذ وإذا ما قرتي وإن يكادوك جان ربين سبحانه وتعالى وإن يكادوك ee ليستفزونك ربي ليفتنونك جي ليفتنونك استغفر ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك ربي سبحانه وتعالى قرتي نبي محمد إنجليزي كانت تدبت قرتي بكبرات ربي سبحانه فس قرتي فاستقم كما أمرت ربي سبحانه وتعالى نبي دانيس دي بكبرات كانت آية أدى أدى نيما قرتي خطابا لنبي محمد sirri صلى الله عليه وسلم إسان دبتا صلى الله عليه وسلم. Naam, naam, ولا sirriidha, dhugaa تتبع jette. Kunis أهواءهم dalilli ربي يروجعون يا ahwaahum. Naam, naam, dhugaa jette. Wanti kun dhuguma aadaa al-Islaam yeroo hedduu akkaataan isaan itti fayyadaman yookaan tooftan isaan ittiin nama karaa diiniitirraa jallisuuf yaalii godhan wallaahi waan ajaa'ibaati. Akkaataan itti ittiin namaan seenan madaakhilu shayxaan ka jedhamutu jira. Akka fakkeenyaaf shayxaanni namatti fafakkeessee fakkeenyaaf nama nagaa hin jiru kana akka inni badii dalagu yookaan mootu ibaadama inni dalagu kana waan birootitti akka jala yaani kufu yookaan jala badu taasisutu jira. Jarri kunis akkuma kana fayyadaman mala adda addaa tooftaa adda addaa fayyadamanii layuftinuunaka nabiyichuma alayhi salaatu wassalaam isaanumaan jedha Rabbiin يا subhaanahu wa سلام ta'ala. Jarri karaa adda addaa tooftaa adda addaa fayyadamanii si silaafatanan akka ati daawaa kana dhiistee yookaan ergamummaa kana ittiin yaani haqa ergamummaa kana ittiin hin bahin si goosisuu danda'an. Maaliin fakkeenyaaf nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam sobsiisaa turan. Ati saahira jedhaniin, ati majnuuna jedhaniin, ati kijiba Rabbiin nama nama dhabeetiniin si argate si صح argate jedhaniin, ati immoo maal ambaawwanni taatetiniin Rabbi yoo barbaade malaayikaa erga waan akkana godha mee fidi waan akkanaa godhi waan akkasii godhi yookaan ammoo yoo garii Rabbiin si gate amma akka suuraa silaa nu hundi kennayyuu beenu irratti maa wadda'aka قلب rabbuka wamaa qala Rabbiin subhaanahu wa ta'ala deebise Rabbiin si gateeti miti waxyiin jidduun dhaabatee jennaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Jibriil ergee waxyii itti buusu yeroo fataraa gabaabaa dhaabanii jennaan karaa birootiin dhufan mushriktoonni akkuma kana jechuu kunis yaani azzanaagga'u akka inni mooraalii argateetiin karaa san ittiin fufne karaa birootiin gara birootitti fudhachuu akka inni successfully صح hin taane jiruu isaa keessatti amantii isaatiin akka inni tawxiida qabateetiin fuulduratti deemee jannata akka hin seenne akka jara akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Ibliis irraa shayxaan irraa nuu himu innamaa yad'uu من hizbahu أصحاب السعير liyakuunuu min ashaabi sa'iir innamaa yad'u akka isaan wajji ibidda jahannam seenaniif ilma namaa kana gowwoomsa صح Ibliis akka isaan wajji akkuma inni rahmata Rabbiitirraa darbame isaan wajji akka ta'an jechuudha. Kunis kanumaan walitti fakkaata. Yaani nama gowwoomsuu tooftaalee adda addaa fayyadamaniitiin karaa adda addaatiin karaa siyaasatiin faa qabsiisanii karaa ammootu tokkummaa Oromoo karaa ammootu bilisummaa Oromoo jechuudhaan nuti Oromoodha. Oromoon tokko, Oromoon aadaa walii qabdi, irreechi ka Oromoo hundaati. Akka waan eenyummaa Oromoo hundaa ka muslimallee ka amantii birallee hordofu jechuudha. Akka waan eenyummaa keenyaa taheetitti karaa kanaan nutti oofan jechuudha. Yoo kana dargaggeessi dhugaa itti fakkaata. يا سلام Dhugaa itti fakkaata. Waan achitti deemuun beeku gara kanaan gowwoome diinii isaa dagatee kararraa maquutu jira. Kan ammootu uf beekuu barbaachisa. Yaani wanni kun maali? Sila sheeyni achitti argamu jira. Hin jiru. Daa'iin loojikii maanuu Hin jechuudha jiru. loojikii keenya. Sila shee ebalutu achitti nu waame moo imaama masjida keenyatu yookaan achitti argame moo sila ammootu wanni kun sila dhugumatti ani sila sheekota keenyarra caaletiniin muslimtoota hundarra caaletiniin wanti kun ajrii irraa argadha yookaan Rabbitti ittiin dhiyaadha jedheetiin waan kana godhamu Rabbiin isaan galatoonfatan sun kami? Rabbiin isaan galatoonfatan kun Allahi yoo ta'e sheekotatu silaa ittiin nun deema. Shakkii Miti malee. Allahi yoo ka Ee salaatan wallaahi. Taate imaamota keenya haafizoota qura'aanaa keenyatti ustaazota du'aatatu silaa ittiin waama ittiin lallabeetiniin bakka kanaatti argamuu qabdan waqtiin argama ajrii akkana argattanii silaa nun jedhan silaa isaantu ittiin nu deema bakka kanatti. Kanaafuu xiinxallinee laaluu qabna. Waan maraayyuu Akkuma dhufeen jala deemuu osoo hin ta'in taqliida a'amaa ka Akkas akkas. jedhamu ka amma ija juluunfataniituma ebalu godhee ebalu wajji hiriyoota kiyyaa wajji deema, hiriyootni kiyya yoo an achi hafe natti mufatanii, yoo immoo achitti argamee isin footoo wajji ka'e hin gammadanii, wal jaalannaa, Oromoon tokko akkas jedhanii amantii ofii akka nu jalaa aqiidan keenya nu jalaa hin banne. Kun toohinni ammoo aslii waa hundaati. Toohinni bade jechuun dalagaan keenya hundi badeedha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala لئن لا أشركت يهبط ولقد أوحي إليك لقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت والذين من لئن قبلك أشركت لا ولئن لا أشركت يحبطن لا يحبطن عملك عملك من الخاسرين. ولتكونن من الخاسرين. ربي سبحانه وتعالى warra siin durallee waxii itti goone jedhan الصلاة nabiyyi isaan والسلام. عليه الصلاة والسلام. Sillee waxii itti goone, akkasuma warri siin durallee waxii goone. Maal jechuu? لئن أشركت, yoo ka Rabbitti eeguutumsuu taate, ليحبطن عملك, dalagaa kee kanaan dura dalayde hunda, ibaadaa kee hunda si jalaa balleessina. هباء منثور, akkuma Rabbiin سبحانه وتعالى quraana keessatti jedhe, biroo keessatti daaraa bubbeen fuute si jalaa goona. Ibaadaa waggaa kana hunda itti xaarree, salaata kanaan hunda itti xaarreetiin hin salaanne, soomana waggaa waggaan soomannu, ibaadan dalagaan nuti hojjenne, sadaqaan nuti kennanne hundi akkuma bilaashatti shirkima kana qofaan nu jalaa baduu dandeetti. ولتكونن من الخاسرين. Eegas yoo dalagaan eega jalaa bade warra khasaarurraa taataa jedhaa Rabbiin سبحانه وتعالى Nabi Muhammadin صلى الله عليه وسلم. Khixaabni numaafi mu'mintoonni kana Rabbiin سبحانه وتعالى warra haqa beekee dammaqeetiniin haqa hordofu haa taasisu. Gowwummaan nun injifatini yookaan ammootu nun gowwoomsini. آمين. والله Rabbiin سبحانه وتعالى sirraa jaalatu. Silaahuu hin dhumattu gartee waggaa silaahuu ilmi namaa kun hin deemu, gartee kaafirinis addunyaarraa hin dhumu, shirkiin illee hin deemu, akkanuma jiraata ilmi namaa kheyrii dalagachaa, kaan wal gorsaa, kaanis azaabaafis namni waan hin dalagachuu qabda. Obboleessoo, akka Sheekh Amin Ibrojo jannataafis dalagachuu qabda. Bilaash hin jiru gartee bakkuma takka Rabbiin ولا يظلم ربك أحدا, Rabbiin nama hin zallamu waan ati dalagatte malee. وكما تدين تدان, akkuma ati irra dalayde boruu sit dalagan. Gartee nabiyyi jala deemtu jala deemte. Obboleessoo, ka fedhe obboleeyyan dhiisaa, waan fedhe haasa'u silaa'u as hin jiru nun dha'u. Akka fedhe nabiyyuu arrabsuu tanan Rabbii arrabsa ilmi namaa gartee akka fedhe haa jiru. Gartee kan arrab yoo islaama ta'e Rabbiin سبحانه وتعالى اللهم اهدي فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم gaafa xaa'ifu manni kiyya waa takka hin beekani gartee haa qaceelchi jaa. Rabbi isaan haa qaceelchu. Block goonus waa takka faayidaan qabu deebi'uu mala. Dhugaadha. Dhugaa jette. Waan kanarratti yani dheengaddarraa guyyaa afurimoo akkasirraa barreeffama adda addaa barreessuun keessatti obboleessa keenya Huzaifa. Abu Huzaifa جزاه الله خيرا yookaan reefu ooltanii baay'ee tattaaffii godha. Adada sa'aatii tokkootiin waan tokko barreessaa, waan kana haa hubataniif jecha waa'ee irreechaa kanarratti baay'ee deebii kennaa ture. جزاه الله خيرا. Anis ammootu haga danda'een barreeffamaan, maaliifi warri biyya keenya jiru dargaggeessi illee maalillee barreeffama kana irra sirriitti hubatan. Viidiyoo goone hedduu intarneetii waan irraa fixuuf barreeffama wayyeechaaf hadiisota adda addaa, akkasuma mootu irreecha kana karaa loojikiitiin akka isaan hubatanii irraa fagaatan jecha barreessama barreessaa turre. Akkasuma poostiiwwan adda addaa irratti comment irratti barreessinaa turre. Achirratti arraba hedduutu wanti ta'aa ture. Waan ajaa'iburra tuni bitamtuudha isin. Oromoo addaan qooduuf deemtan. Kara birootiin dhufan, subhaanallah. Oromoon tokko aadaa tokko hordofa. Isin amma dhuftaniitiin addaan wanni godhu heddanii ka dhiigan dhufe maali ta'e, bilisummaa argame kana maali addaan qoodu jedhanii arrabsan. Kanaan kun arrabni kun homaa miti. Nabiyyichu عليه الصلاة والسلام arraba kanaan Rabbiillee arrabsa ilmi namaa إن الله فقير ونحن أغنياء itti Yahudaanu gartee Rabbiin arrabsuma ambiyoota arrabsan gartee waan arrabni gurguddaan rakkinaas ambiyootaatu hedduu qaba. Arrabsama isaan arrabsan obboleessa nuti waa takka gartee silaahuu gartee obboleeyyan keenya Rabbiin سبحانه وتعالى hadiisa keessatti Rasuula عليه الصلاة والسلام gartee yoonii fi dubbatu Rabbiin gartee ambiyootuma takka gartee yaani ergee yoo ambiyoota isaanii arge waan isaanii khayrii منفعة في الدنيا والآخرة isaaniif khayrii ta'u gartee isaan qajeelchu malee hin taane jee gartee Rasuulli عليه الصلاة والسلام gartee eenyu hadiisa Abdallah ibn Amr ibn Aas gartee yaani waan akkanaa tanaa jiru. Obboleessa, waan nun garsiisin hin qabu. Mawluuda guddaa dhorku jira kana biyyi hin jiru bida'a ما أنزل الله بها من سلطان sanuu dhorku jirraayi. Waan inni biraatu nogguunu gaddeebitee dubbatan Rasuulli عليه الصلاة والسلام كل أمتي يدخلون الجنة jaa Rasuulli alayhi ilmi namaa kun hundi كل أمتي ummannummaan kiyya hundinuu كافرا ومسلما jannata seenan jee. Yaa Rasuula Rabbi, akkamitti jennaan gartee yaani Rasuulli maal jee? Gartee كل أمتي يدخلون الجنة gartee إلا من أبى, nama dide malee jeen. Gartee Kayf akkamiin namni jannata dide jannata seena hundinuu jette isa dide malee jannata kaafira wa muslima namni jannatuma barbaada gartee seenuu gartee yaani kasana barbaada. Nuti warra jannataati, nuti abnaa'ullahi gartee wa ahibaahu jaan, gartee ilmaan rabbiiti, warra jaalatamuudha jaanii miti. So rasuuli isa dide malee akkam jenna? Man axaanii dakhala aljanna wa man asaanii, gartee namni natti jallate gartee dakhala annaara. Rasuuli achi jee, gartee namni isa qaceele gartee isa jala deemnaan wa axii'u allaha wa axii'u rasuula gartee wama ataakum rasuula fakhuzuuhu wamaa nahakum anhu. Obboleeyyan keenya, akkana jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Num gizee garii rabbi sodaadhaa waliin jenna, aboo irraa fagaadhu akkana nabiyyiidhaanu rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaa ayyu gartee yaa ayyuhan nabiyyu taqillah, yaa nabicha kana rabbi sodaadhu. Ibraahiminis Ibraahim aslim jaanif kan islaama amantii tana fi silmi kaaf dhibbarraa dhibbatti seena. Qaala aslamtu li rabbil aalamiin jaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala jaan. Gartee akkana jechuun amantii tanatti kannu gartee jechuun amantii tanatti gartee isittiif kannuudha. Gartee yoo naa taate keessaan seena, yoo naan taane keessaa hin baa waan jaanii miti. Gartee haqiqa itti amanuu gartee qaama keetiin, jawaarii keetiin, lisaana keetiin cufti hundi keenya gartee amannee amantii tana deemuu qabna, obboleessa. Akkasuma bakka natti tolte, bakka natti tolte yookaan bakka naa laafte qabadhee, bakka na gammachiistu qabadhee jala deemee, bakka immoo xiqqoo das nan jenne yookaan immoo nan gammachiisne dhiisa jechuun hin Wallaahi hin jiru. jiru. Bakka hawaa jala deemuun hin jiru. Yaani Salaatu nabiyyichi wassalaam. alayhi salaatu wassalaam hadiisa hedduutti nu ibsanii jiru. Namni tokko hawa waan an silaa itti argame yookaan immoo itti jala deeme na jala deeme malee silaa karaa keenya hordofne jedhan nabiyyichi alayhi salaatu. Kanaaf karaa isaan jala Hawa deeman san muttaba. jala deemu, waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jedhe salaatu man kunna حلاوة wajada حلاوة min الإيمان. halaawata al rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jaalachuu. Rabbiin jaalachuun kun maali? Tokkoffaan waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti nu ajaje hunda isaatu jala deemee Bar fudhata. afaan akkana jennaa bar Waan akkana irraa jedha nu ishee dhorke gizuma guyyaa salaatuma shanan kana keessa marraa meeqa takarrara nagartee suuraa faatihaa tan iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jecha oola guyyaa guutuu namni hundinuu ni beeka. Suma gabbarra gartee yaani sumaaf ee jenna suma jedha duba ee maan jenneef quraana kana, obboleessa, quraana rabbiin subhaanahu wa ta'ala nurra buuse halkanii guyyaa nurra qaroo kana. Quraanni kun hujjatun laka oo alayka. Obboleesso, nuti waa takka jannata harkaan qabnu naaf Abdul Mannaaniif sheekotiin lamaan takka naman azaabdu suma qaceelchite. Ambiyoota harkaas jannan hin jiru, ammoo nama qaceelchan namni isaaniif hin qaceelle warra azaabaati. Obboleesso, bilisoomtuus tartiibatti deemu, bilisoomuu baattuus tartiibatti deemu. Wal aaqibatu lilmuttaqiina. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala biyya meeqa gartee kakka aadii fi samuu rabbiin maa isaan takkaan uuminu lafa tanarraa uume rabbiin gartee dhabamsiise jechuu, gartee warra humnaanis qabeenyaanis warra dhaadatu. Qaaruunis laalame, fakasafnaa bihil arda. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lafa cufa cichisiiseen rabbiin kutteen gartee waan takka ta bilisummaa takkaan asirratti isinii obboleesso bilisoomne ennaa miti dhibbarraa dhibba yoo bilisoomne takkaan isinii shukrii. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam yeroo makkaarraa madiinatti godaane, sheekh, yeroo godaane warra kuffaaraa, warra amantii islaamaa hin qabne, warra sooman orke soomana gartee amma itti soomanne keessa dabale ji'a ashuuraa kana gartee ji'a muharram kana gartee isaanirraa fuudhee rasuulli kana yeroo orke kana maali soomana maaliiti rasuulli yeroo je'een soomana maal soomanta yeroo je'een soomanni kun ka soomannuuf ka galata rabbii galchinu guyyaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala mootummaa abbaa irree guddaa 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 mallasii miti gartee tigree miti TPLF miti ana rabbukumul a'laa kajoo rabbiin quraan itti buusee idhhab ilaa fir'auna innahu xaghaa gartee faquulaa lahu qawlan layyina rabbiin subhaanahu wa ta'ala jeen abbaa irree ana rabbukum laalaa jee himatee gartee ka jannata illee ni uuma jee lafa mas Wamaa uriikum araaf illaa maa araa jedhe. Ajiib kana rabbiin subhaanahu wa ta'ala ji'a kana keessa laaka. Obboleessoo, gartee rabbiin subhaanahu kana laakee maaliif soomantan jennaan guyyaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyullaahi Muusaa alayhi salaam isaa fi warra mu'mintoota itti amane guyyaa halaakee san galata garchuuf gartee kana soomanna jedhaniin. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Muusaa gartee nuutu isatti aana nama islaamaati obboleessa ambiyoonni obboleeyyan akkana akkana jedhee itti himee irraa fuudhee soomane. Rasuulli fa'aamara sahaabaallee amaree gartee fa'aamara gartee nama nullee amaree jechuu gartee akkas jechuu. Rabbiif galata galchuun soomanu qodhaa wahii godhu rabbiif gartee sanuu qodha waan akkanuma gootu miti. Amantiin teenya ittiin ajajje akkasi malee akkanuma lafaa kaanii abbeen keenya muuziqaa dhiisaa jee gisee bilisummaa jettanii muuziqaatti hin horinaa jee. Mootummaa tokko qajeeluu ni jirti, muuziqaa irraa fagaadha. Gartee islaamummaan huduuda qabdi, gammachuunis daanga qabdi, ummatan wasataa jidduutti deemu. Wallaahi laziim gartee yeroo hunda gammadanii abbaa irree gaafa alaaqe fir'aawna bishaanitti alaaqee kun bishaan sana ammallee akkasi jira. Fir'aawna gartee aayatan liman khalfaka jee rabbiin akkasi kaayee jira laala sanuu alaaqee nuu halaaqa mootummaa takka Dhugaa namarraa jettee fudhata wallaahi. Ni'imaa tokko dhiifamaa wajjin insha Allah si Laalaa tuquun takka haasawa jiru. Ni'imaa tokko rabbiin subhaanahu wa ta'ala eega nuu kenne wanti ni'imaan sun nurra turtuun Isatti deebi'uun yookaan isa galatoonfachuun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Miti waan birootinii miti. Yookaan sirba bilisummaa arganna jenneetiin wanti osoo hin tahin, quufa keessa achi dabru osoo hin tahin, Rabbii keenya deebine, Rabbii keenya nuu kenne. Du'aa ولئن شكرتم لأزيدنكم. لأزيدنكم. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni'maa kana, bilisummaa arganne kana nurraan tursiisuun yoo gara isaatitti deebine. Rabbiin yoo isa galatoonfanne nu dabala. Yookaan yoo ka kafarru taate, ni'maa inni nuu kenne kana, bilisummaa amma dhufte kana, bilisummaa sila mustahiila jedhamee akka abjuutitti ilaalamaa ture kana, amma waaqiyaan yookaan lafa bu'ee argaa jirru kana, akka keessa turru akka barbaadnu taate, Rabbii keenyatti deebi'u malee isatti sharraksiisuun miti, isatti yeegutoomsuun miti, bakka sirbi argamutti deemuun sirbuu miti. Oromoo bilisummaa waama jennee kanaan yoo kana ta'u taate, mumkin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala balaa nutti buusuu danda'a. Taaftee balaa buusee isin quuftanii amma jedhee isin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hikmaa isaati kun. Yaani yaf'alu, waan fedhe dalaga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Guyyooleen ni jijjiiraman. Akkuma silaa dur rakkina keessatti dabarre, amma mootu bal'inatti tarre, booda mootu osoo waan tokkoon hubatin, garumaan hubatiniin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala balaa wayii buusee waan turse, waan silaa nu dhufe kana, bilisummaa arganne kana faallaa nuti jijjiiruun ni mala. Kanaaf akka san hin taane Bakka irrachaatii mi sheekha, bakka takka ammaan yaadadhe, harbi masjidu diraar waan jaamu ni beektaa miti? Agartee gaafa rasu haratti gartee ummata tafriiqan bayna almu'miniina gartee warra godhate san, لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى جن ما لا يا خسنو akkasii firqa ummata dabaasu bakka irrachaa guddoo tana namni dhaabbate. Yaa akhi obboleessoo, subhaanallah, wallahi dubbiin obboleessoo jajjabduudha. Obboleessoo, hanquma Rabbi beeytu, Rabbi kalooyta wooma namu hanqasuma warra sodaata. Hanquma ilmi addunyaa qabdus sheekni keetii fi mindaan keetis deemaa rakkuma warra qabduut addunyaa tanas aakhiraas akkasuma. Gartee ollaa nabiyyootaa yoo ta'u feete, hanquma amantii tana jala deemtu, isaan jala deemtu darajaa hanqasuma gartee ollaan haa godhu. Yoo jannata kadhatanis jannata olii kadhadhaa, jannatul firdoosi kadhadhaa jaa yoo kadhatan. Duuba namuutu jannata barbaada. Obboleessoo, yoo jannata kan barbaannu taate, karaa nabiyyiin deemeen yoo hin deemne, nabiyyiin Rabbi nu barsiise, haqaa dhaabbaa nu barsiise, if nu barsiise, ruuhee teenya haqa isiidha, gartee haqa beeyladaa nu barsiise, haqa kaafiraa, kaafiraas waliin jiraate, amantii namaan arrabsine meeqa waliin jiraate. Gartee yaa akhi, gartee namticha akhlaaqa isaatirraa tokko masjida isaa keessa fincaane. Namticha warra baadiyyaa dhufe yeroo fincaane san gartee qabaa jee tumaa hidhaan jenneen. Mootummaa aalamaati rasuulli, gartee arsan kaaffatan aalamatti Rabbiin hidhaa tumaan jenne. Saaboonni itti ori'an, warruma itti ori'asani gartee ergee itti bishaan itti dhangalaasaa jeen. Eegas yaamee akhlaaqa isaatirraa teessisee, masjidni bar buniyal masjidu akkana ibaadaaf, akkana akkana uumamee, qushaasha akkana waan kanaaf hin uumamne jeen. Gartee yaa Rabbi, gartee maal jeen, gartee Muhammad, gartee Muhammadii fi anaa malee namta kaafira rahmatan godhin jee namtichi. Achirra achi anaaf isirratti hin gabaabsin, rahmanni Rabbii bal'aadha jeen rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Gartee akhlaaqa isaatirraa waan akka takkaa rasuulli nama hin azzamne, hidhee nama hin tumne. Akhlaaquma isaatirraa qaqabamee hidhamee saabaan hiitee masjida keessatti tufa gallakkisee deemee dhiqatee as deebi'ee ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasuula. Gaafa Xaayif irraa deemus malaayikaan jibaalaa itti dhuftee gartee akka isaan rasuula gartee kabajamaa san dhiiga irraa baasanii ijoollee itti gallakkisanii akkasitti tuman. Jibri gartee malakaa malaayikaa gaara lamaan kanaan waliin dhawati kan feetennaan laajin dugda isaanii irraa hin waa harkadha silaa naafisi taate, ka masjida fincaane sanii fi ka mana kee kopheen seenee waa tuun dhiiftu, ka akkasi godhe dhiiga sirraa baase, aboo takka nan bisin, ani haa bo'u dhaabbadhu jettaan. Gartee yaani Rabbiin akkasi yoo si baasuu fedhe. Hatta gaafa Shuuf fathii Makkallee, fathii eegatti Makkallee deebi'a sa akkasuma gaafa mushrikoonni maal nu goota anta jedhanii minnu kada jennaan akkana akkana faaruudhaan cabsan kadhatanii ajiib ilma jennaan namaa kana bara. ishabu At faantum xulaqaa firii jedhanii jechuun nabiitti islee firiidhaati deemaa karaa feetan jee meeqa amananii. Amantiin seefiidhaan hin dhufne, obboleeyyan keenya. Amantiin islaama gartee faman sha'a falyu'min faman sha'a falyakfur. Gartee Rabbiin inna aatadnaa lizzaalimiina gartee azaaba guddaa Rabbiin qopheessee fi Rabbiin haa tiisu. Halkan isin biraa is kute yoo haasoyne ja'an, obboleessoo, hin dhumattu. Gartee hadiisni rasuulaatii fi quraanni Rabbii subhaanahu wa ta'ala hin quufan, obboleessoo. Gartee alaa bidhikrillahi tatmanul quluub. Muuziqaa miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala saabunni qalbii tana achi nama dhiqu, launderiin maqsala jettanii bakkee tana miti dhiqatee waa tolfatus hin jirtu. Bakka tana bakki itti dhiituun quraana Rabbiitiin. Quraanni kun shifaa'un limaa fi suduur jaa, obboleeyyan keenya. Gartee karaa Rabbii haa baqannu. Rabbi irraa baqanne, Rabbi baqanna, isumarraa rahmata kajeella, isumarraa azaaba sodaanna. Duuba yoo akkas hin taane halaaka. Addunyaan tun gabaabduudha, obboleeyyan keenya. Jabaadhaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra jabaatu nu haa godhu. Islaamummaa Rabbiin nuu filee. Amantii islaamaa isaan nu kanne, maqaa kanaas islaama jedhee isaan nu moggaase. Walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu dhaame kan shayxaanni aduu keessanii aduwwii godhadhaa. Gartee yaani gartee obboleessa gartee guyyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wal tanzur nafsun maa qaddamat lighadin, guyyaa boru jaan, gartee qiyaamata waan ol dabarfattu guyyaa boru haa laallattu. Gartee yaani gartee obboleessa ni duuta, asirratti hin naftu. Innaka mayyitun wa innahum mayyituun jee. Nulleen jarri kun Qurayshi cufti dabare, ummatun qad khalu dabran. Isaan waan dabarfataniin anaaf isiitu obboleettii islaamaa asitti hafe. Diinaan kun diinaa aakhiraati. Gartee diinaan kun xarafarra jira, nutis ummata aakhiraati. Gartee obboleessoo gartee ni deemna addunyaa tanarraayi. Jabaadhaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra amantii tana jala hordofee jala deemuun haa godhu. Gartee yaani ummata meeqa Rabbiin ummata asiin duraatu halaakee. Jajjabaa nurra jajjabaatii ka mootummaa meeqa qabu, addunyaa tana meeqa bulche. Amantii islaamaatirra gartee waan addunyaa tana bulchitelleen hin jirtu. Mootummaan hanqa fedhe bulche amata 200, 300 achi ka bulche hin jiru. Gartee Ottoman Empire kan cufa ilaaltan qarni amata 700 fi 800, 900 bulchan. Seenaa islaamaatis dubbisa. Gartee yaani waan hunda warrummaan islaama silaas naafisii difaa godhu qaba. Asirra dhaabbannee waan biraa goona gaayii. Saniifuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala hunda keenya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haa qaceelchu. Akhiraa teessanis hin dagatina. Qabriin sanduuqa akhiraati. Guyyaan dheeraatus halkan ni dhufa jetti Oromoon. Halkan dheeraatus gartee guyyaan ni dhufa obboleessoo. Gartee guyyaa tokko suma qabdi duuti tun. Gartee inna baxsha rabbika la shadiid, Rabbiin kee labil mirsaad, riphiseetuma taa'ee nu eegu jira obboleessoo. Warra akkana dalagu Rabbiin gartee hin daganne. Rabbiin kee gartee gabrootan isaa hunda ni arka. Gartee saniifuu waan kheyrii haa hojjennu. Gartee sagantaa biraatiin guyyaa yoo Rabbi jee guyyaa jim'ataa yoo sheekootiin naa dhiyaatte, gartee waan maal jettanii mata dureen san maa huwal bid'a, akkasumatti illee sagantaa gartee al ahbaashii fi ahlu sunna wal jamaa yookaan suufii fi ahlu sunna wal jamaa beeyna. Obboleessa keenya warra asii gad tokko jira asirratti da'awaa godhu jiru ni beeytanii se ustaad Ahbaashii ijoolleelee Eenyu takkaa fa'a? Jira jechuun shama shabaa warruma ijoolluma gartee suufii warra ahlu sunna wal jamaa jedhanii Imaam Abdul Wahaab kana arrabsan jechuun ni beeyta gaa. Alaa kulli haal aqiiduma Kaan Allah ee beeke jara beeke saniin naa gala duubaan naa gala. Dubbisee amantiin Rabbiitu subhaanahu wa ta'ala wa in tanaaza'atum fi shay'in farudduuhu ila Allahi wa ila rasuul yoo kan amantan gamas jechuu. Nama warra kitaaba warra Tawraatii fi Zabuur jala deemus, qul yaa ahlal kitaabi ta'aalaw ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum allaa na'buda illa Allah. Gartee Rabbiin ja'a yaamaa jee. Jara kanaas yaameetiin dibbeetii waliin godhuuf deemna insha Allahu ta'ala. Namni tokko akka keetii kanatti asirra ta'a. Ammoo sheeyni keenya Sheekh eenyu jettaniin, Sheekh Eliyaas Ismaa'il Alfaqii, inni imoorraan gartee achiin taa'ee dibbeetii goonaa. Suufii jechuun maalii, gartee yaani ahlu sunna wal jamaa jechuun, bid'a jechuun, kanarraa haasofna saraatan. Namni Facebook irra beetuma akkana ja'a. Gartee dibeetii sanis akka nuun qo'aatan yoo Rabbi jee inshallah asirratti finna. Maaliif fiddanii Dhugaadha. warra alaabaa akka nuun hin jenne warri loluus ni jira. Gartee amantuma Laala teenyaatu haqa jiru akkas akkas. baasaniitiin ibsuun Yaa ayyuhan naam nabiyyu naam balligh maa haqa jiru unzila ibsuu ilayka barbaachisa. Jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala sani inshallah Rabbiin isinirraa haa jaalatu. Famaadhaa ba'da alhaqqi illa dalaal. Asii achi gartee eega ifni amantiin ifa baafte jallina malee maaltu jira obboleessoo? Namni asii achi ka jallate gartee man yahdillah fahuwal muhtadi. Naam naam. Dhaamsa biraa kanuu qabaattan yoo jiraattan yookaan Naam, jazakumullahu khairan. Wallahi islaamummaan kaa ifnana. Nabiyyichi illee alayhi salaatu wassalaam karaan isaan irratti nu dhiisan layluhaa kanahaariha laa yaziighu anha illa haalik. Karaa sila halkan isaa guyyaa fakkaatu, akka guyyaatti ifu, karaa qulqulluu, karaa ifa irratti nu dhiisan nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam. Diinni Rabbiin nu kenne illee diinii guutuu, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina. Amantii islaamaa guutuu godhee nu kenne irratti nu argamsiise. Amantii dabaliinsa hin barbaanne, amantii ammootu irraa dhisuu hin barbaanne, amantii guutuu Rabbiin nuu kenne. Amantii kana hubannee haa barannu. Yeroo garii barumsa dhabuu kanatu rakkoo akkana kanatti nu seensisaa. Haga dandeenyu bakkuma jirrutti kitaaba afaan keennan qophaa'e dubbisuudhaan, akkasuma ammootu namoota saalihtoota hiriyaa godhachuudhaan, namoota gaggaarii hiriyaa godhachuudhaan diinii keenna haa hubannu, diinii keenna haa barannu, ulamaa'ota nu waliin jiran haa gaafannu. Wantoota wal nutti fafakkaatan callisneetiniin akkas ta'uun oolu, akkas natti fakkaata jenneetiniin malaan akka hin deemne haa ifa godhannu. Kana wanni guddaan kana yoo ka goonu taate wanni marti nuu ifaatiin hin deema. Karaan islaamummaa kunillee ifa nuu ta'aatiin hin deema. Yoo kana karaan jannatallee nuu qajeela. Beekumsa haa barbaadannu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kaatimaa keenya nu haa tolchu. Nu hunduuyyuu hin beeynu. Warri haasahullee ammootu haasa'uu qofatti akka hin hafne. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dalagaa kennurraa qeebalee akkasuma akkuma amma diini rabbiitiif walirraa barachuuf waan gaarii walirraa dhageenya jenneetiin asitti walitti qabamne, obboleewwan kiyya, obboleettiiwwan too, borillee immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra jannata keessatti walitti nu qabee ka guyyaa san akkana waliin jenne, ka guyyaa san akkas waliin jenne jennee, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra akkasii nu taasisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dalagaa kennurraa haa qeebalu. Rabbiin khaatimaa kenna nurraa, khaatimaa kenna nu haa tolchu. Jazaakumullahu khayran. Allahumma amiin. Akkasii galatooma. Warri duuba na ergu erga jechuun warri gartee waan irrachaa kana didu, kaafiraa ta'u, waaqeffataa ta'u, pirootestaantii, ayyuma ayyu diiniin kan ta'u, isaan afeera waliin haasoyna. Rabbiin suma yoo kan dhugaa dubbattaan taatan, fa'atu bidaliili, daliila keessan, ragaa keessan, hujjaa keessan fidadhaa jaagartee. Namni dhugaa Rabbi irra dubbatus hin jiru, namni dhugaa Rabbi irra haasa'us hin jiru. Warri kana inkaaru islaamallee maan taane, warri ayyaana keenya jiru, daliila keessaniif seenatti dubbisaa fida. Kitaaba niin qaba waan irrachaati, anis dubbisaatiin jira. Akkasitti waliin haasoyna. Ha dide, namootan dide hundaa'u galga halkan kana anaa deebisaa deebisaaf. Yoo kan Rabbi sodaatu taate dhufe asirratti asaaboo aadaatiyyaa waan kun haa jiru. Qaala Allahu ta'ala wa qaala Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam. Asii achi namni kana quraana achi waan wal amansiisu hin jirtu. San bira kutiitii inshaallah seenaa Oromootittis achi deebi'aa, achi waan kanaas dubbisaa. Waan kana dubbistanii ha fidattan, waliin haasoyna, waliin teenyee akkuma ustaazatti haasa'etti eessaa fidattee akkana jedhanii, kun akkas jedhanii. Tanuma amantiin teenya. Wal arrabsuun laa faayidaa fi waa takka gartee sayfiidhaanis waan wal amansiisan, wal tumuunis waa takka siin gootu, waa takka faayidaan qabdu. Obboleessoo, namni waan ifii jaalatu takka namaan jaalata. Jannata barbaannaa, amantiin islaamaa jannatuma sanitti nama yaamti. Hundi keessanuu Rabbi haa sodaannu. Gartee guyyaa gartee yawma tajidu kullu nafsin maa amilat min, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jedha, guyyaa lubbuun cufti waan dalagatte xiqqoo fi guddoo isii san argattuutu dhufa. Gartee wa in tuxi, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rasuulaan gartee yoonii fi irra hedduu isaanii eeyattee karaa isaanii jala deemte, la yudilluuka an sabiilillah, karuma Rabbiitirraa si jallisan malee waa takka faayida. Namni jallatee eessa deema ustaada, namni amantiirraa jallate? Wallahi kuni waan baay'ee ayata bareedduu kaaste. Amma dhuguma jara warra Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qalbii isaanii cufe kana, wala tuxi man qalbahu an dhikrina qalbahu an واتبع dhikrina هواه هواه واتبع وكان هواه أمره فرطا. Ee furata. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra akkanaa kana jala hin deeminaa jedha. Jala kana, jara kana irraa fagaachuu barbaachisa. Mee maal jedhan, mee maal jedhinnu, mee maal haasawinnu jedhaniitiin Feesbuukii live majarri seenaniif callisaniitiin hin laa laa taa'uun laa barbaachisu. Waqtillee Rabbiin irraa nu gaafata. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haala mijeessee fi jara kana mumkin haasawni isaanii bareede, haasawni akka dammaa mi'aawa haasawni isaan haasayan. Garuu waan bu'aa qabu miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha? Dharhum ya'kuluu wa yatamatta'uu wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamuun. Dhiisi jara kana, haa nyaatanii, haa taphatanii, akka fedhanitti haa bashannanii, akka fedhan haa ta'anii. Bor garuu beekuuf tahanii, bor guyyaa nadaaman hin fayyadne san nadaama'uuf jiran jarri kun. Jarri kun deebi'aniitiniin yaa hasrata alaa maa farrattu fi jambillaah wa in kuntu lamina saakhiriin jechuuf jiran. Karaa Rabbiin irratti sirraawaa, karaa Rabbiin sirraawaa naa godheetiniin karaa lafa naa kaa'isan osoo jala hin deemin, osoo Rabbii kiyya tole hin jedhin waqtii dabarsisan, yaa hasrata, ee cubbuu kiyya, ee nadaamaa kiyya jechuuf jiran. Nullee akka san hin taane jara kanarraa fagaannee hiriyoota gaarii qabannee, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra hiriyoota kana, hiriyoonni kun ammoo duniyaa qofa irratti miti, akhiratti illee nu fayyaduuf hiriyoonni gaggaariin. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. إلا المتقين jedhe. Warra Rabbiin sodaatu santu warra jajjabeessee wal qabee, hatta eeguma warri jannataa jannata seenee, warri ibiddaa ibidda seenee booda, hiriyaan gaariin nuti qabnu suni jannata keessaa Rabbii isaa gaafata. Rabbii kiyya hoo, ani duniyaa keessatti hiriyaa akkana akkanaa qaba, amma jannata keessaa isa dhabe, Rabbii kiyya hoo, anaa wajji haa jannata keessa seenuu barbaada jedheetiniin Rabbii shafaa'aa kadhata. Yookaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala shafaa'aa gabricha saaliha jannata seene sanaan nullee ammootu ibidda jahannam keessaa nu baasee isaa wajji jannata nu seensuu danda'a. Yoo hiriyaa bareedaa qabaanne, yoo hiriyaa gara kheyriitti nu waamu qabaanne, akkuma saalihtoonni jedhanii, ani uhibbu saalihiin walastu minhum akka jedhan gariin isaanii, hatta jarrummaan saalihtoota ta'urraa. Ani warra namoota gaggaarii, warra ulamaa'ota, warra sheekota hin jaaladha, garuu an jararraa Ya miti Allah. jedha. Subhaanallah. Jaalachuu isaaniitiin ammootu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala almar'u Abbaa ma'a yawmal man qiyaama. ahabba, akkuma nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam jedha. Guyyaa qiyaamaa namni tokko namuma jaalate, nama duniyaa keessatti jaalate sanii wajji tahaa jedha. Kana jechuun jaalalli keenya nuti jaraa qabnu, nama khayritti nu waamu qabnu, borillee nu baasuuf taha. Amma duniyaa keessatti illee waan gaariitti nu gorsanii mindaa tokko nurraa barbaadaa hin jiranii, akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala anbiyaa'ota irraa nu dubbate. وما أسألكم In عليه من ajriya أجر illa إن ala. أجري إلا على الله. Ani ajrii mindaa wayii isinirraa barbaadaa hin jiru. Karaa gaariitti, karaa qajeela irratti isin qajeelchuun yookaan isin waamuun ajriin kee rabbumarraayi. Du'aanni akkasi, sheekonni, ulamaa'in rabbumarraa barbaachuuf jecha halkanii guyyaa nutti lallabaa jiranii, karaa qajeela irratti deebi'aa nuun jedhaa jiranii, nasihaa kana haa fudhannu, itti haa fayyadamnu osoo guyyaa nadaamaa hin dhufne jedha. Jazaakallahu khayra. Bas. Asumarratti anillee Akkas, jazakallah, galatoomii habiibi, tana addaan nu baase. Gaa warri gartee muuziqaatu raawuma waliin godha, asumarratti gabaabsinaa insha Allah. Hundi keessanuu galatooma, warri share godhees kaan godhees galatooma isin jecha. Halkan isin kutee halkan ol ka'ee rabbii isaa kadhatus, amma kan kadhatu hawaasa keenyaaf isaa kadhannu, kuffaarallee maan taane amantitti rabbi akkas deebisu kadhadhaa fi zamana kana gartee zamana akka namni gartee jamraa ibidda harkarraa qabuuti, zamanul akhir gartee akka namni diina isaa qabatu qaanqee wayii harkaa qabuuti gaan rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Obboleessoo jajjabduudha, rabbi nu haa tiisu. Hunda keessanuu galatooma, asumarratti xumurra. Yoo rabbi jee walitti deebinee inshallah irra deddeebina. Fi amaanillah. Ustaadi kiyya, galatoomi, rabbi sirraa jaalatu. Amiin. Atis galatoomi. Baarakallahu fiik. Jazaakallahu khairan. Akkasuma dhaggeeffattoota fi daawwattoota keenyallee jazaakumullahu khairan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mindaa isinii haa kafalu, warra share gootanillee jechaan asuma irratti isinirraa dhaabaa. Wassalaamu alaikum وعليكم warahmatullahi السلام wabarakatuh. ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hundi keessanuu galatooma. Halkan gaarii, guyyaa gaarii nu higaa'e isinis halkan gaarii isiniin jenna. Jabaadhaa, amantii teessan hordofaa. Asumarratti xumurra, guyyaa biraa walitti deebinaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Shayni ni jira, shayni shayni bee jira ye. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Warreen ma dhuftan irra deebi'aa dhaggeeffadha. Kan didees didee, faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur. Assalaamu alaikum.